Aara galfattisi yaada koo galfataan sitti laadda daraa dhuma isaan balleessin seenaa kun. Lammiin biyya nagaa jiraatu bibirracha deeman sodaata. Dubbatachuu mirgaan qabu obseetu miidhamaa jiraata. Anis firaan qabu si malee keessummaan dhufee biyya ormaa. Rarraasaan hambisiin garaa koo yaakoo rakkinaan daraaramaa. Nannu fannaan jettiin kislama. Lammiin biyya nagaa jiraatu bibirracha deeman sodaata. Dubbatatuufis mirgaan qabu obseetu miidhamaa jiraata. Anis firaan qabu si malee garaan koo si duwwaa mana. Utuun orma wabii godhadhee beeka fagoon gahuun akkana. Michuun garaa dheeraaf abdaddee michuun hin shakkine si qofa. Na dandeessa gitaa kamiinuu Yesuus si jaalladheen si tofa. Kophaa gannanni si nan kufa. Si malee orma garaan beeku sittan marii adda dhimmatu. Ennuftaa jedhee tan si eegaa warra beellama koo. Umurii bara gadda kooti aara galfachiisi yaada koo galfataan sitti laadda garaa dhuma isaan balleessi seenaa koo. Umurii bara gadda kooti aara galfachiisi yaada koo galfataan sitti laadda garaa dhuma isaan balleessi seenaa koo. Meetti kunneen akkas jenneetu gabaabsinee waaqayyoodhaan galateeffanneetu sagantaa keenya gara faaruutti dabarraa. Kiristaanaa jabaadhu guyyaa gooftaa eeggadhu hin dhufaa geera gooftaan hin turu jenneetu amma immoo waliin faarsinaa. Kiristaanaa jabaadhu guyyaa gooftaa eeggadhu hin dhufaa geera gooftaan hin turu. Innufaa misirroon nuti eeggannu hin turu. Gaaffii qabatee dhufaa yeroo dhufu hin oollu gaafatamu. Adaraan harka jiru seeraan haa qabnu. Abboommi isaa jabaanni haa eegnu hundumtuu. Kiristaanaa gooftaan hin dhufaa qophaa'ii eegi. Warra qophaa'an eeggatanii fudhataa gara isaatti. Kiristaanaa ibsaa kee ibsadhu galaa kee naqadhu. Yeroo itti dhufu hin beeknu qophoofne haa teenyu. Irraa gubbaa bichaa miti kiristaanummaanii. Keessa garaa keenya ilaala waaqayyooni. Irraa gubbaa bichaa miti kiristaanummaanii. Keessa garaa keenya ilaala waaqayyooni. Kiristaanaa jabaadhu guyyaa gooftaa eeggadhu. Innufaa gaheera gooftaan hin turu. Innufaa misirroon nuti eeggannu hin turu. Gaaffii qabatee dhufaa yeroo dhufu hin oollu gaafatamu. Adaraan harka jiru seeraan haa qabnu. Abboommi isaa jabaanni haa eegnu hundumtuu. Kiristaanummaan keenya har'a duwwaaf miti. Somnee fakkaachuu nurraa hin barbaadu gooftaani. Isa fakkaachuu qabna isarraa dhalannee nuti. Isa fakkaachuu qabna isarraa dhalannee nuti. Akkuma ilma baasaatti bahuu nuti sisaatti baana. Innis gaariidha garii namaaf yaada. Kottaa kanutis garummaa waliif yaanna. Yosaana waaqayyoo nutti gammada. Kottaa kanutis garummaa waliif yaanna. Yosaana waaqayyoo nutti gammada. Kiristaanaa jabaadhu guyyaa gooftaa eeggadhu. Innufaa gaheera gooftaan hin turu. Innufaa misirroon nuti eeggannu hin turu. Gaaffii qabatee dhufaa yeroo dhufu hin oollu gaafatamu. Adaraan harka jiru seeraan haa qabnu. Abboommi isaa jabaanni haa eegnu hundumtuu. Kiristaanummaan keenya har'a duwwaaf miti.
somneefa fakkaachuu nurraa hin barbaadu gooftaani. Isa fakkaachuu qabna isarraa dhaalannee nuti. Isa fakkaachuu qabna isarraa dhaalannee nuti. Akkuma ilma baasaatti bahuu nuti isaatti baana. Innis gaariidha gaarii namaaf yaada. Kottaa kan nutis gaarummaa waliif yaadna. Hosaana Waaqayyoo nutti gammada. Kottaa kan nutis gaarummaa waliif yaadna. Hosaana Waaqayyoo nutti gammada. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifamu. Waaw, Waaqayyoo baraaf jireenya kee haa eebbisu. Hundumti keessan obboleettii keenya caalchiseedhaan Waaqayyo si haa eebbisu ittiin jedhame al tokko. Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyo gooftaan bara kee jireenya kee haa eebbisu. Eebbifame maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni Waaqayyo Waaqa jiraataa dachaa dabalee siif haa baay'atu. Tolee, Waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Obboleettii koo caalchise gooftaan baraaf jireenya kee haa eebbisu. Eebbifame siin jedha. Yeroo kana immoo kallattiidhaan gara dubbii sagalee Waaqayyootti darbina. Obboleessa keenya faarfataa Aqnaa'uu irraati. Sagalee guyyaa har'aa Waaqayyo nuuf erge dhaggeeffanna. Hundumti keenya obboloota koo jaalala abbaa kuusa waaqarraanii namoonni jeequmsi isin bira jiru miyuutii godhadhaa. Maaliifi dubbii afaan namaatu hin taane afaan Waaqayyooti wanta ta'eefi gabiidhaanitu sagalee Waaqayyoo dhaggeeffanna. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Warri jeequmsi jiru miyuutii godhaa. Warri kaan immoo irraa kaafadhaatii ameen jedha. Yeroo kana immoo obboleessa keenyaaf hafuura qulqulluudhaafan iddoo gadhiisa. Galatooma nagaan fayyisaa keenya gooftaa Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif haa ta'u. Dhaga'amuuf dhiisuusaa mallattoon aflaadha. Hin dhaga'ama nama Waaqayyo. Hin dhaga'ama. Eebbifamaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa namoota nani beeku namoota baay'eetu namoota gurguddaa namoota Waaqayyoota as keessa jirtu. Fuulduratti argamee dubbii sagalee Waaqayyoo isinitti dubbachuu koo kabaja guddaatu natti dhaga'ama. Anillee kabaja guddaan isiniif qaba. Waaqayyo isin eebbisuu jecha. Egaa har'aa dubbii sagalee Waaqayyoo galgala kana wal wajjiniin ilaallannaa. Paaster Masarat Waaqayyo isin eebbisuu kabaja guddaan isiniif qaba. Eebbifamaa. Egaa akkaataa kanaan dubbiin sagalee Waaqayyoo gaafa lallabamu maalii yaadaa turanii yeroo kadhatamu yeroo faarfatamu kuni milikkita dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baay'ee nutti dhiyaachuu isaa nuuf ibsaa. Maaliifi Maatiyuus boqonnaan 24 wangeelli guutummaa biyya lafaatti lallabamaa isaan booda immoo dhumni in ta'a jedha. Egaa kuni mana ofii ta'anii wangeela biyya garaagaraatti lallabuun mallattoo dhiyaachuu dhufaatii ilma Waaqayyoo akka ta'e nuuf hima. Carraa akka kanaa ga'uu keenyaaf ulfinni Waaqayyoof haa ta'u jecha. Har'a egaa dubbii sagalee Waaqayyoo yeroo murtaa'e wal wajjiniin ilaalannaa. Waaqayyoo akka isinitti dubbatu, akka isin barsiisu, akka kallattii isinitti agarsiisu abdii guddaan qaba. Kutaa sagalee Waaqayyoo keessaa osoo hin dubbisiin dura carraa argadhee akka kanatti isin tajaajiluu koo Waaqayyoon nan galateeffadha. Waaqayyo isa carraa kana naaf kenne. Akkasuma immoo gara kanatti kan affeertan illee Waaqayyo isin eebbisu jechuun barbaada. Sababiin isaa ani iddoo kanatti fuula keessanitti kan argame fedha koo, fedha Waaqayyoo, fedha keessan ta'eetidha. Fedhiin kun sadan walitti hidhameen iddoo kanatti argame jechuudha. Isin eebbisu Waaqayyo eebbifamaa. Dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa macaafa qulqulluu isa gara jalqabaarra jiru seera uumamaa keessaan macaafa qulqulluu ergan isinii dubbisee booda kutaadhuma sun irra dhaabbannee mata duree tokko irratti wal wajjiniin dubbii sagalee Waaqayyoo ilaalla. Seera uumamaa boqonnaa 4 dubbisaa. Tokko hamma lakkoofsa 12tti dubbiseen kutaadhuma sun gidduu kan jiru wal wajjiniin ilaallanna. Akka kana jedha. Addaam Hewaan haadha manaasaa bira ga'ee isheen hin ulfooftee ilma Qaayin jedhamu deesse. Ani gargaarsa Waaqayyootiin nama tokko argadheera jettee itti dabaltee obboleessa isaa Abeelin deesse. Abeel tiksituu hoolaa ta'e, Qaayin garuu qottuu ta'e. Guyyaa baay'ee booddee Qaayin wanta lafarraa galfate irraa Waaqayyoof kennaa dhiyeesse. Abeelis immoo hoolota isaa keessaa warra dura dhalatan qalee
cooma isaanii aarsaa dhiyeesse. Waaqayyo gara Abeelii fi gara qalma isaa faara tolaadhaan ilaale. Fi ishii jettu wal qabsiiftuu kanatti akka milikkita naa gootanii barbaada irran deebi'aa. Waaqayyo gara Abeelii fi gara qalma isaa faara tolaadhaan ilaale jetti wal qabsiiftuu tokko jirti. Fi kan jettu lakkoofsa 5 immoo akkas jedha. Gara Qaayinii fi gara kennaa isaa garuu faara tolaadhaan hin ilaalle. Kana irratti Qaayin aaree boba'e, mataa buuse. Waaqayyo yommus Qaayiniin maaliif aartee bobaate? Maaliifis mataa buufte? Wanta gaarii utuu hojjette ol jetta turte mitiire? Wanta gaarii hin hojjettu yoo ta'e garuu cubbuun balbala kee dura riphee si eeggata. Si argachuus hin kajeela. Ati garuu isarratti aaboo godhadhu jedhe. Qaayin obboleessa isaa Abeel wajjin dubbatee erga gara bakkeetti ba'anis Qaayin obboleessa isaa Abeel irratti ka'ee hin ajjeese. Waaqayyo yommus Abeel obboleessi kee eessa jira jedhee Qaayiniin gaafate. Inni immoo deebisee ani hin beeku obboleessa koo natu eegaa jedhe. Kana irratti Waaqayyo wanti ati goote kun maali? Dhiigni obboleessa keetii lafaa natti in iyyata. Ammas ati abaaramaadha. Lafa isa dhiiga obboleessa keetii afaan banee akka dhugu goote sana irraa hin ari'atamta. Lafa yeroo qottu deebi'ee midhaan siif hin baasu. Biyya lafaa irrattis nama jooraa nama lafa dhaqu hin qabnes hin taata jedheen jedha. Kutaadhuma namma isinii dubbise kanarra dhaabbannee galgala kana dubbii sagalee Waaqayyoo wal wajjiniin ilaallaa. Sun duramee Waaqayyo akka nutti dubbatu namni hundumtuu Waaqayyoon hin kadhanna. Gooftaa qulqulluu barsiisaa dhugaa mootii waaqaaf lafaa beekumsatti mudaa akkan hin qabne hundumaa kan beektu ulfinniif galanni guddaan maqaa keetiif haa ta'u. Qulqulluun akka kee, gooftaan akka kee, mootiin akka kee waan isi fakkaatu takkaa hin jiru. Barabaraan gooftaadha, barabaraan Waaqayyoodhaati. Eessa akka jalqabde eessatti akka xumuramtu wanti beekamu hin jiru. Akkasumatti garuu Alfaa fi Omeegaa isa jalqabaa fi isa dhumaati ati. Waaqayyo keenya baroota darbanis abboota keenyaaf Waaqa turte. Amma immoo ati Waaqa keenyadha. Kanaan booda immoo dhaloota nurraa dhalatuuf Waaqa taateetti fufta. Jalqabaa fi dhuma hin qabdu. Barabaraan garuu uumama hundumaa biratti warra lubbuu qaban, warra lubbuu hin qabne, galaana, bosona, qilleensa biratti ati Waaqadha. Madda uumama hundumaati. Uumama kana hundumaa osoo dhaqanii gaaffii gaafatanii, eessaa argamte, eessaa dhufte jedhanii osoo gaafatanii, quba isaa gara keetti qabee siin agarsiisa. Ati abbaa waa hundumaati. Ulfaadhu. Kunoo yaa Waaqayyo gooftaa galgala kana ani namni dadhabaan, namni hir'ina qabu, dubbii kee hir'ina hin qabne, dubbii kee guutuu kana qabadhee fuula isaaniitti dhiyaadheera. Ati isaan barsiisi, karaa isaaniitti agarsiisi, kallattii isaaniitti agarsiisi, dubbii keetiin haa sirratanii, haa qajeelanii, dubbii kee keessatti qofaa argatanii, eenyummaa isaanii isaanitti agarsiisi. Kunoo yaa Waaqayyo ulfinni kee gaafa isatti mul'atu, garbichi kee Phexros ani cubbamaadha natti hin siiqiin jedhe, namni gaafa si argu of arga, namni gaafa ulfina kee argu of arga, namni gaafa sagaleen kee dhufuuf of arga. Kanaafiyyuu dubbii kee keessatti of haa argani. Dubbiin kee daawwitiidha. Namni akkuma daawwitii keessatti of ilaalee waan qaama isaarra jiru, waan fuula isaarra jiru ofirraa buusa, ofirraa balleessa, rifeensa isaa sirreeffata, uffata isaa qajeelchata. Dubbiin kee akkuma kana daawwitii nuti keessatti of ilaallee of sirreessinudha. Kunoo dubbii kee kana daawwitii jireenyaa kana qapheen fuula isaanii fuuldura dhaabbadhe dubbii kee kana keessatti of haa argani. Dubbii kee kana keessatti hir'ina isaanii haa argani. Dubbii kee kana keessatti cimina isaanii haa argani. Karaa dubbii kee kanaan qajeelanii haa dhaabbatanii. Bangoota hundumaaf ulfaadhu. Jaalatamaa ilma kee Yesuus Kiristoosatti nu jaalatteen jedhiiti. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Egaa kutaadhuma namma isinii dubbise kanarra dhaabbannee wal wajjiniin ilaallaa. Seera uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaasee haga 12 isa jiruun isiniif dubbisee. Egaa seensa macaafa kanaa waan tokko tokko argansinitti meen boodan gara mata duree dubbii kootti gala. Sundura egaa ammanii fuula keessan fuuldura yeroon dhaabbadhu dubbii kana akkan dubbadhuuf kan na gargaaru hafuura Waaqayyooti. Macaafni qulqulluun kun egaa namootaa fi Waaqayyoon barreeffame, namoota 40 fi hafuura qulqulluudhaan barreeffame.
Egaa macaafa kana kan barreesse Museetu barreesse macaafa seera uumamaa kana. Akkuma beekamu egaa Museen hin jiru har'a umuriidhaanii barreessitoonni macaafa kamillee hin jiranii Phaawulos faa Maatiyos faas Luqaas faas hin jiranii otoo isaan as jiru ta'ee isaaniin dhaqnee fakkeenyaaf ergaa Phaawulos barreesse tokko otoo Phaawulos jiraatee Phaawulee kun maal jechuudha na dhibee maal jechuu barbaaddee akkas jettee jennee gaafanna turre. Haa ta'u malee isaan hin jira waan ta'eef gaafachuu hin dandeenyu. Garuu guyyaa tokko barreessitoota wajjin kan ture namni tokko jira. Innis immoo eenyudha yoo jettanii hafuura Waaqayyooti. Hafuurri Waaqayyoo sun immoo amma unu keessa jira. Kanaafiyyuu guyyaa sun Phaawulos kutaa barreesse sun maal jechuu akka barbaade hafuurri Waaqayyoo guyyaa inni barreessu isa wajjin jira waan ta'eef hafuuricha barreessisiise waan ta'eef nutti hima jechuudha hafuurichi. Phaawulos faa du'aniiru hafuurichi macaafa barreesse garuu hin duune. Museen faa du'aniiru hafuurri macaafa barreesse garuu har'ayyuu jira. Kanaafiyyuu hafuurichi immoo eessa jira? Ana keessa jira. Isin keessa jira. Ana keessa akkan dubbadhu godha. Inni isin keessa jiru immoo waan ani dubbadhu kun akkasiniif hiikkatu godha. Kanaafiyyuu dubbii sagalee Waaqayyoo kana dubbachuudhaaf hin rakkannu itti gaafatamaansaa hoogganaansaa nu keessa jira waan ta'eef jechuudha. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa argama. Gara jalqabaarra jiran kuni yookaan immoo macaafota ifama bilbila irratti bilbilamee jeeqaara. Macaafota seeraa gara jalqabaarra jiran kana egaa kan barreesse Museedha. Nagaama miti sagaleen koo. Macaafota gara jalqabaarra jiran kana egaa macaafota kana kan barreesse Museedha. Isaan macaafa seera uumamaa, seera bo'oo, seera lakkoofsaa, seera leewwotaa fi seera keessa deebii warra jedhaman gara jalqabaarra jiran kana Museetu barreesse. Macaafonni kun afaan Ibrootaatiin Pentaatokk jedhamu. Qajeelfama seeraati. Sorry, dhiifama egaa bilbila tunatti bilbilamaara filaatu mooddii gochuuf immoo konneekshiniitu bada. Egaa macaafota kanadha. Macaafa kana keessaa macaafa seera uumamaa wal wajjiniin ilaalla. Macaafa seera uumamaa kanadha. Egaa kan barreesse Museedha. Museen bara 1446 hanga 1406tti dhaloota Kiristoosiin dura macaafa seera uumamaa kana akka barreesse warri macaafa qo'atan lafa kaa'u. Har'a egaa kutaana nama isinii dubbisee seera uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 haga 12 isinii dubbise kana keessa mata duree dhoksaa milkaa'ina kiristaanotaa jedhu irratti wal wajjiniin ilaalla. Egaa milkaa'uun maal akka ta'e yookaan immoo dhoksaa milkaa'inaa maal akka ta'e akkasiin kutaa kana keessaa barattan yookaan immoo Waaqayyo akka kutaa kana keessaa isinitti dubbatu abdii guddaan qaba. Dhoksaa milkaa'ina kiristaanotaa mata duree jedhu godhannee egaa tuqaa tokko irratti wal wajjin ilaalla. Dhoksaa milkaa'ina kiristaanotaa maalidha? Isa jedhuu fi dhoksaa milkaa'ina kiristaanotaa garaa namaati yookaan immoo keessa namaa jechuus dandeessu. Milkaa'inni kuni gama fooniitiin ta'uu danda'a, gama hafuuraatiin ta'uu danda'a, kallattiidhuma kamiin iyyuu milkaa'ina keenyaaf garaan keenya baay'ee murteessaa akka ta'e arganna galgala kana kutaana nama dubbadhu kanarra. Kutaana nama isinii dubbise sun keessatti ijoollee Addaam, Qaayinii fi Abeeliin argina. Addaamii fi Hewaan iddoo dhaaba Eden keessaa erga gadi baafamaniin booda ilma isaan gafa Qaayiniin argatanii isa lammaffaa immoo Abeeliin argatan ijoollee lama godhatani. Ijoolleen isaanii kun erga jajjabaatanii yookaan immoo erga gurguddatanii booda akkuma namni tokko hojii idilee isaa hojjetee jiraatu isaanis hojii idilee isaanii hojjechuu jalqabani. Inni tokko hoolota horsiisaa, inni tokko immoo qotee bulaa yookaan immoo callaa oomishee nama jiraatu ta'e.
Egaa akkuma asirraa isinii dubbise Qaayeen kuni lafa qotaa, Abeel immoo hoolota horsiisa. Isaan booda guyyaa tokko waan tokkotu ta'e innis maalidhaa? Walitti dhufanii waa waliin haasa'ani. Haasoon isaanii maalidhaa? Kottu kaanee Waaqayyoof aarsaa dhiyeessinaa waan jedhu irratti waliin haasa'an. Haasoon isaanii baay'ee bareedaadha. Baay'ee namatti tola. Tarii ani akka yaadutti aarsaan yeroo jalqabaatii fi Abeelii fi Qaayeniin jalqabe jedhee yaada. Maaliif isaan dura Addaamiif Hewaan Waaqayyoof aarsaa dhiyeessa wanti jedhu waan hin jirree fi aarsaa dhiyeessu Abeelii fi Qaayentu jalqabe jedheen tilmaama ani. Egaa Abeelii fi Qaayen kun waan qaban irraatii dhiyeessu. Abeel hoolota isaa keessaatii warra coccoomoo qalee aarsaa dhiyeessaa. Qaayen immoo midhaan isaarra yookaan immoo callaa galfate irraatii aarsaa dhiyeessa. Kuni seerri aarsaa osoo hin dhaabatiin duradha. Yookaan immoo seerri aarsaa kan inni dhaabame yookaan seera aarsaa Leewwota keessaa kan isin argattan kun kan inni dhaabame karaa Museetiin dhaabame. Kun egaa gara jalqaba uumamaattidha kan inni ta'e. Taatee kanarratti seerri aarsaa dhaabamee hin jiru iddoo kanatti. Haa ta'u malee erga karaa Musee seerri aarsaa dhaabamee aarsaan hoolaas tureera, aarsaan midhaanis tureera. Kanaafiyyuu garaagarummaa Abeelii fi Qaayen gidduutti kan uume dhimma yookaan gosa aarsaa isaanii akka hin taane iddoo kanarraatii hin hubanna. Egaa lachan isaaniiyyuu gaafa aarsaa dhiyeessuuf karooranii isaan booda akkasitu ta'e. Amma gaafa aarsaa dhiyeessuuf jedhan aarsaan kan koo hin fudhatamaa kan kee hin fudhatamu wanti jedhu wanti isaan beekan hin jiru. Qaayenis aarsaan Abeel hin fudhatamaa fudhatamuu dhiisa waan jedhu hin beeku. Abeelis aarsaan Qaayen hin fudhatamaa fudhatamuu dhiisa waan jedhu hin beeku. Lachan isaaniiyyuu aarsaa Waaqayyoof dhiyeessinaa aarsaan keenya immoo hin fudhatamaa kan jedhu qofaadha keessa isaanii kan ture. Isaan booda aarsaa dhiyeessan. Gaafa aarsaa dhiyeessanii mee Qaayen irraa isinii jalqaba. Dura kan barreeffamee jiru dura kan oolee jiru Abeelidha. Garuu an Qaayen irraa isinii jalqaba. Dhoksaan milkaa'ina kiristaanotaa inni tokkoffaan garaa namaati jenneerra akkasiin wanticha naaf qabachaa deemtaniin barbaada tuqaa tokkoffaa kana. Qaayen kuni maal godhee aarsaa dhiyeesse. Maalirraa aarsaa dhiyeessaa? Midhaansaarraa yookaan immoo callaa galfaterraatii aarsaa dhiyeesse. Gaafa inni aarsaa dhiyeessu aarsaansaa fudhatamuu dide yookaan immoo Waaqayyo biratti fudhatama dhabe. Egaa kutaana nama isinii dubbisee dura milikkita naaf godha itti naa godhaa yeroon jedhu akkasiniin jedheen ture. Akkas jedha kutaan sun Waaqayyo gara Qaayenii fi aarsaa Qaayen ilaale jedha. Gara Qaayenii fi gara aarsaa Qaayen ilaale jedha. Egaa Waaqayyo akkas godhe. Jalqaba duraa Waaqayyo gara Qaayen ilaale. Qaayen aarsaa inni naaf dhiyeessaa jiru kun maalidha? Qaayen jechuun maal jechuudha jedhe Waaqayyo. Garaan Qaayen maal fakkaataa jedhee Qaayeniin ilaale Waaqayyo. Gaafa Qaayeniin ilaalu Qaayen garaansaa garaa hamaadha. Garaa obboleessa ajjeessuudha. Garaa hammeenyaan guutamedha. Kanaafiyyuu garaasaa gaafa ilaalu garaan Qaayen garaa baay'ee hamaadha. Waaqayyo Qaayen irraa eegsii irra kaa'e. Qaayen kun nama sirrii akka hin taane, nama qajeelaa akka hin taane, garaansaa garaa Waaqayyoof akka ta'u akka hin taane Waaqayyo bare. Isaan booda immoo Waaqayyotti fufee gara aarsaa isaa ilaale. Erga Qaayeniin ilaaleen booda gara aarsaa Qaayen immoo ilaale. Gara aarsaa Qaayen gaafa ilaalu seera aarsaa yoo qo'attanii Waaqayyo aarsaa mudaa hin qabne hin fudhatu. Aarsaa naafa, aarsaa jaamaa, aarsaa duudaa hin fudhatu Waaqayyo. Gara aarsaa Qaayen immoo gaafa ilaalu aarsaan Qaayen jaamaadha hin argu. Aarsaan Qaayen duudaadha hin dhaga'u. Aarsaan Qaayen naafadha hin deemu. Aarsaan Qaayen kuskusseen dhandhammiisaan hojjetu. Aarsaan Qaayen gurri isaa hin dhaga'u. Waaqayyo immoo aarsaa mudaa qabu hin fudhatu. Qaayenis ilaallaan Qaayenis garaansaa garaa hamaadha. Aarsaan Qaayenis aarsaa rakkoo qabudha. Kanaan booda Waaqayyo aarsaa Qaayenirra eegsii irra kaa'ee darbe. Qaayen kun Waaqayyo biratti fudhatama dhabe. Aarsaan isaas Qaayenis Waaqayyo biratti fudhatama dhabe. Obboloota koo asumaan waan isiniin jedha. Waaqayyo aarsaa keenya dura garaa keenya ilaala. Waaqayyo dura unu ilaalee dura garaa keenya ilaalee booda immoo aarsaa keenya ilaala. Waaqayyo dura laphee kee ilaala booda immoo aarsaa kee ilaala. Aarsaa kee osoo hin dhiyeessiin dura garaan kee sirrachuu qaba. Aarsaa kee osoo hin dhiyeessiin dura garaan kee toluu qaba.
Waaqayyo aarsaa miidhagaatti gammada osoo hin taane garaa miidhagaatti gammada. Yoo waan isiniin jedha kallattii garaagaraatiin har'a Waaqayyoof aarsaa dhiyeessina. Fakkeenyaaf ani faarfataadha. Sagaleen koo baay'ee miidhagaa haa jennu. Fakkeenya isinii kaase. Sagaleen koo baay'ee miidhagaa haa jennu. Sagalee miidhagaan baay'ee nama boossisa. Yeroo tokko namni faarfannaa qofa osoo hin taane sirbayyuu yoo ta'e geersa yoo ta'e sagalee miidhagaanii nama boossisa. Imimmaan ija namaatti fida. Waaqayyoon garuu guyyaa tokko sagalee miidhagaan Waaqayyoon dinqiidha jechisiisee, Waaqayyoon kofalchiisee, Waaqayyoon boossisee sin beeku. Waaqayyoon waan dinqisiisaa, waan ajaa'ibaa Waaqayyo biratti garaa qajeelaa, garaa miidhagaadha malee sagalee bareedaa miti. Kanaafiyyuu Waaqayyo aarsaa keenya dursee garaa keenya barbaada waan ta'eef milkaa'uu yoo barbaaddan tajaajilatti haa ta'u, waan aduudhaa olitti haa ta'u, waan aduudhaa gaditti garaa keessan qajeelchadhaa. Waaqayyo garaa qajeelaa barbaada. Kanaafiyyuu dhoksaan milkaa'ina namaa garaa namaati waan ta'eef garaa keessan sirreeffachuutu isinirra jira. Tarii kaleessayyuu Waaqayyo wajjin walii galtaniitu ta'uu danda'a. Tarii isin akkatti Waaqayyo wajjin walii galtanii jiraattan beektu ta'uu danda'a. Egaa maaliif akka dubbiin kun dhufee ani hin beeku. Macaafni maayedhaa bokkaan roobee waa osoo hin biqilchiin akkuma hin deebine dubbiin kun dhufee waa osoo hin hojjetiin hin deebi'u jedha. Yoo isin hin ilaallatullee ta'e dubbiin kun ana ilaallata ta'a malee waa malee hin dhufne. Kanaafiyyuu Waaqayyo garaa keessan ilaala. Milkaa'ina keessaniif wanti murteessaan garaa keessanidha. Kanaaf aayeen kun gaafa aarsaa isaarra eegsiin irra kaa'amu baay'ee aare, baay'ee gadde. Maaliif akkasitti hin yaadne fudhataman dhabadhee waan hin yaadneef. Achiin booda Waaqayyo marsaa lammaffaa irratti immoo kan Qaayeen naa ta'uu dideera. Qaayeen garaansaas aarsaansaas naaf hin ta'u jedhee erga eegsii irra kaa'een booda marsaa lammaffaatti immoo gara kan Qaayeenitti kan Abeelitti deebi'e. Abeel jechuun immoo mucaa quxisuudha. Akka aadaa Israa'elitti hangafni immoo iddoo guddaa qaba, kabaja qaba. Garuu amma Waaqayyo gara aarsaa Abeelitti gaafa deebi'u akkas godhe. Mee duraan dursee aarsaa Abeeliin fudhachuu laaluun dura Abeel jechuun maal jechuudha Waaqayyo. Gaafa gara Abeelitti deebi'u Abeeliin gaafa ilaalu garaan Abeel baay'ee garaa qajeelaadha, garaa qulqulluudha, garaa obboleessa dabarsuudha, garaa obboleessa jaallatudha, garaa obboleessaaf yaadduudha. Abeel naa ta'eera jedhe Waaqayyo. Itti fufee immoo aarsaa Abeeliin ilaale. Aarsaa Abeel gaafa ilaalu aarsaan Abeel akka aarsaa Qaayeen aarsaa mudaa qabu miti. Jaamaa miti, hin arga. Duudaa miti, hin dhagaha. Naafa miti, hin adeema. Kuskusee dadhammii isaallee ni hojjeta. Achiin booda Waaqayyo akkas jedhe. Garaan ani barbaadus, aarsaan ani barbaadus isa kanadha jedhe. Garaan naaf ta'us, aarsaan naaf ta'us isa kanadha jedhe. Achiin booda aarsaan Abeel Waaqayyo biratti hin fudhatame. Waaqayyo aarsaa Abeelitti hin gammade. Aarsaan Qaayeen hin faalleffame, aarsaa Abeelitti immoo Waaqayyo itti gammade. Obboloota koo garaan keessan gadi isin buusa, garaan keessan ol isin baasa. Garaan keessan namaa gadi isin godha, garaan keessan namaa ol isin godha. Yeroo tokko namni akka Qaayeen kun akkas jedha. Yoo namni tokko hojjetee milkaa'e mana xonqaa'ee dhaqee sabsibee hojjisiifatee jedha. Garaan Qaayeen. Yoo namni tokko tajaajilee milkaa'e biyya keenyatti Sudaan dhaqaniitiin tolchisiifatanii jedhu. Garaan akkasii garaa Qaayeenidha. Namni milkaa'uu yoo dadhabe waan baay'ee haasa'a. Waan mooraalii Yesuusiin akkas jedhan sammuu namaa keessaa baasuuf jedhaniiti hangafa seexanaatiin seexana baasaa jedhan. Yeroo akkanadhaan namatu baay'ee duuka bu'uu jalqabe. Sammuu namaa keessaa baasuuf jedhaniiti hangafa seexanaatiin seexana baasan jedhanii irratti dubbatan. Namni gaafa milkaa'uu dadhabu isa milkaa irratti waa namaa dubbata. Maaliif qixxeessaa gochuudhaaf jedhee garaan kee ol si baasaa, garaan kee gadi si buusa. Garaan kee nama gararraa si godhaa, garaan kee nama gajjallaa si godha. Kanaafiyyuu dhoksaan milkaa'ina kiristaanotaa garaa namaati. Garaa kee sirreeffadhu, garaa kee qajeelchadhu. Barri kun bara hamaadha. Namni afaan kee qofaa ilaala. Waaqayyo garuu afaan kee fi garaa kee wal bira qabee ilaala. Waaqayyoon guyyoomsuu hin dandeessu. Anaan na guyyoomsuu dandeessa. Anaan waan barbaadde jettee na bira darbuu dandeessa. Waaqayyo garuu afaan kee fi garaa kee wal bira qabee ilaala. Kanaafiyyuu dhoksaan milkaa'ina kiristaanotaa garaa namaati. Garaa kee sirreeffadhu, milkaa'uu barbaadde yoo ta'e. Mee Qaayeen kun maaliifiin Abeel irratti ka'e? Isaan booda Abeel irratti ka'ee maal jedha? Wajjin dubbate jedha. Gara bakkeetti baasee jedha. Hin ajjeese jedha macaafa. Hin ajjeese jedha. Maaltu kana fideeme? Maaltu Qaayeen Abeelin akka ajjeesu godhe? Qaayeen kun akkuma beekamu hangafadha.
Hangafaaf immoo wanti ta'u dursi hin kennamaaf akka seera suni bara sunitti dursa laatamaaf. Qaayin kun egaa hin caalame. Gaafa caalamu hangafa ta'eenan warra isaa yoo gaafa moggaasan qaayin jechuun qabeenya jechuudha. Warri kooyyuu qabeenya koo jedhanii na moggaafatan. Akkamittiin ani hangafa ta'ee gara gadii ta'a. Akkamittan caalama jedhee qaayin irratti abeel irratti ka'ee fuudhee gara bakkeetti baasee hin ajjeese. Maaliifi maafa hin caalamaadha. Caaluudhaaf immoo icciitiin isaa maalidha wattani obboloota koo waan isiniin jedha warra jala jirtan tareen nama lama qofaan beekaas keessaa caaluu barbaaddu garaa keessan sirreeffadhaa. Oksaan caalanii argamuu garaa namaati. Caaluu barbaadda yoo ta'e garaa nama kee sirreeffadhuti. Waaqayyo garaa kee ilaalee ol si baasa. Waaqayyo garaa kee ilaalee gara olii si godha. Waaqayyo garaa kee ilaalee fudhatama sitti godha. Egaa qaayin kuni maaliifiin caalama ani jedhee abeel obboleessa isaa ajjeese. Firoo tokko namni jireenya isaa keessatti caalamuu hin barbaadu. Waan namni hin barbaanne yoo jiraate caalamuudha. Caalamuu qofaayyuu miti jireenyuma keessan keessatti osoo nama tokko bira teessanii isa tokko jajjanii inni tokko naara. Faarfataa tokko bira teessee faarfataa tokko jajje faarfataa inni tokko naara. Paasterii tokko bira teessee paasterii tokko yoo jajje paasterii inni tokko inaara. Raajii tokko bira teessee raajii akkasaa hojjejje hin aara. Daldala tokko bira teessee daldala akkasaa hojjejje hin aara. Maaliif namni caalamee argamuu hin barbaadu? Kana qofaayyuu miti. Sareen saree akka ishii caaltee argamuuf jettee irratti kaati. Hindaaqqoon hindaaqqoo akka ishii caaluuf jettee, hoolaanuu hoolaa akka ishii caaluuf jettee, fardiyyuu farda akka ishii caaluuf jettee wal lolu. Waan irratti isaan wal lola maaltu jiran bira? Marga yoo ta'e badaasaa hundumtuu marga. Sangaaf sangaa maalitti wal lolattanii yaaddomu? Caalanii argamuu waan barbaadaniif. Bineensi bosonaayyuu caalee argamuu barbaada. Uumamni kamillee gara gadii ta'uu wanti barbaadu hin jiru. Caalanii argamuu barbaada. Namni kamiyyuu gara olii ta'uu barbaada. Ana immoo toona bira teessanii nama tokko jajjanii gara olii ta'e waan argamuu barbaaduuf maanni irra deddeebitee waa'ee isaa haasofta ta'uun siin jedha. Yeroo hundumaa waa'ee isaa malee haasofta siin jedha. Maaliif caalee argamuu barbaada? Obboleettii tokko bira teessee waa'ee obboleettii ishii tokko haasofte otuma taasaa jirtu hin siin hin jettu. Sagaleen ishii gadi deema. Maaliif caaltee argamuu barbaaddi waan ta'eef? Uumamni kamillee gara gadii ta'ee argamuu hin barbaadu. Caalee argamuu barbaadu waan ta'eef. Qaayinis caalee argamuu waan barbaaduuf obboleessa isaa Abeelin ajjeese. Dhoksaan caalanii argamuu garuu maayini? Dhoksaan caalanii argamu. Dhoksaan caalanii argamu garaa namaati. Yaadattu guyyaa tokko bartoonni gooftaa ilmaan Zabdiyoos Yohaannisii fi Yaaqoob Yesuus bira dhufanii gooftaa mootummaa keetti tokko bitaa kee tokko mirga kee nu kaa'ii jedhanii itti dubbatan. Yesuus immoo akkas jedhe. Mirga koo bitaa koo kaa'uun kan koo miti jedhe. Xoofoo dhiphinaanii keessaa dhuguuf jiru keessaa dhuguuf jirtu ni dandeessu ni dandeenyaadha. Akkadha Yesuus itti fufe caalee argamu kan barbaadu hoo jiraate hojjetaa nama hundumaa haa ta'u jedhetti dubbate. Obboloota koo caalanii argamuun gara olii of kaa'uu miti. Gadi bu'uudha malee. Caalanii argamuun hojjisiifachuu miti. Hojjetaa ta'uudha malee. Kanaafiyyuu caaltee argamuu barbaadda yoo ta'e garaa kee sirreeffadhu. Dhoksaan caaltee argamuu kee garaa keeti. Suma mataa keeti. Caaltee argamuu barbaadda taanaan Waaqayyo wajjin garaa kee sirreeffadhu. Waaqayyo immoo garaa sirrii ilaala. Macaafa keessatti amala dhuunfaa Waaqayyo jedhamee kan beekamu jiraate inni tokko God is omniscient isa jedhudha. Waaqayyo hundumaa beeka isa jedhudha. Anaan goyyomsuu dandeessa. Paaster Abaluu goyyomsuu dandeessa. Apostil Abaluu goyyomsuu dandeessa. Waaqayyo garuu takkaa siin goyyomfamu. Garaa keef afaan kee wal bira qabee ilaala. Garaan kee damma ta'uu danda'a. Afaan kee damma ta'uu danda'a. Garaan kee garuu billaa qaramaa, billaa nama ajjeesu ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu milkaa'uu barbaadda taanaan garaa kee sirreeffadhu. Garaan kee fudhatama sitti godhaa, garaan kee fudhatama si dhabsiisa. Obboloota koo waan isin jedhamas tarii mana keessanii ijoollee qabdu ta'uu danda'a. Mana keessanitti isin mucaa hangafaa waamamtu. Yoo maqaa mucaa hangafa keessa mucaan keessanii hangafni boonaadha ta'e namni abbaa boonaa jedhee si waama. Intalli keessanii ishiin hangafni boontuudha yoo ta'e abbaa boontuu jedhee si waama. Namni mucaa isaa hangafaa waamama. Waaqayyo garuu nama garaan isaa qajeelaatiin waamama. Kanaafiyyuu garaa kee qajeelfadhu. Ati abbaa boonaa jedhamtee waamamta ta'a. Waaqayyo garuu mana kee keessaa nama garaan isaa qajeelaatiin waamama. Kanaafiyyuu dhoksaan milkaa'ina kiristaanotaa garaa ofiiti. Garaa kee sirreeffadhu milkaa'uu barbaadda yoo ta'e. Kan foonii ta'uu danda'a kun gama hafuuraatiinis ta'uu danda'a. Waanuma kamiinillee yoo ta'e garaan kee dhoksaa milkaa'ina keeti.
kaameraan nama yeroo baay'ee mee warri miidiyaa hordoftan TV fa warri hordoftan warri kaameraamaanii kun yeroo baay'ee dubara babbareedduu fa nama aangoo qabu fa zoom in godhanii as harkisanii fuulduratti mul'isu irra tursu kaameraa. Nama baay'ee bifa qabu arginaan zoom in godhanii irra tursanii kaameraa agarsiisu. Nama aangoo qabu, nama federaala keessa hojjetu, nama Oromiyaa hojjetu, yookaan nama beekamaa tokko zoom in godhanii agarsiisu. Kaameraan nama biyya lafaa keessatti beekamaarra jira. Kaameraan Waaqayyoo garuu nama garaansaa qajeelaarra jira. Kaameraan nama biyya lafaa keessatti beekamaarra tura. Kaameraan Waaqayyoo garuu nama garaansaa qajeelaarra tura. Kanaaf itti Waaqayyo akkasirra turuu barbaadda taanaan garaa kee qajeelfadhu. Milkaa'uu barbaaddaa? Milkaa'uu barbaadda yoo ta'e garaa kee qajeelfadhu. Dhoksaan milkaa'ina namaa garaa namaati. Yaadattu guyyaa tokko wangeela Maatiyoos boqonnaa 8 lakkoofsa 18 irratti barsiisaan seeraa tokko akkas jedhe Yesuusiin gooftaadhe gara dhaqxu hundumaan si wajjin dhaqa jennaan Yesuus inni garaa namaa beeku immoo wangoonni boolla qabu simbirroonni immoo mandhee qabu ilmi namaa iddoo mataa isaatti hirkifatu hin qabu jedhe. Wantoota kutaa kanaaf ilaalcha lama jiru isinitti hima. Ilaalcha lamatu jira kutaa kanaaf wantoota jiran isinitti hima. Yesuus achuma siiqee immoo nama kan biraatiin na duukaa bu'ii jedhe. Inni immoo haadha koof abbaa koon awwaalladhee dhufaa jennaan du'aa isaanii isaan awwaallatan na duukaa bu'ii jedhe. Waan lama argina. Isa tokkoon Yesuus wangoonni boolla qabu simbirroonni mandhee qabu jedhe. Ilmi namaa iddoo mataa isaatti hirkifatu hin qabu jedhe. Isa tokkoon immoo na duukaa bu'ii du'aa isaanii isaan awwaallatanii jedhe. Maal jechuudha kuni warri macaafa kana qo'atan bifa lamaan kutaa kana dubbatu. Bifa lachuu isinitti hima. Wangoonni boolla qabu yeroo jedhu wangoonni biyya lafaa bakka bu'u. Simbirroonni mandhee qabu yeroo jedhu immoo simbirroonni seexana bakka bu'u. Namicha kun afaaniin Yesuusiin si duukaan bu'a jedhaa jira. Garaansaa garuu boolla wangootaa qaba. Garaansaa garuu mandhee simbirrootaa qaba. Seexanootatu lapheesaa dhuunfatee jira. Namichi Yesuus wajjiniin takka hariiroon qabu. Kanaafiyyuu afaansaaf garaasaa wal bira qabeetu Waaqayyo Yesuus Kiristoos wangoonni boolla qabu simbirroonni mandhee qabu. Kana jechuun na shawwaduu hin dandeessu. Ati biyya lafaatu si keessatti boolla qotate. Simbirrootatu si keessatti mandhee ijaarrate ittiin jedhe. Warri kan biraa immoo akkas jedhu. Warri kan biraa immoo Yesuus kuni mootii Yihuudota kolonii Roomaa jalaa baasee mootummaa mataa ishii hundeessuufiif dhufe waan ta'eef yeroo dhiyootti Yihuudaadhaan mootummaa Roomaa jalaa baasee mootummaa mataa ishii hundeessee fi ofiisaa irratti xaqilaa ministeerii ta'uu danda'a waan ta'eef iddoo bareedaa na kaa'uu danda'a jedhee waan yaadeef si duukaan bu'a jedheeni. Yesuus immoo wangoonni boolla qabu simbirroonni mandhee qabu maal barbaacha na duukaa buuta ani mootummaa biyya lafaa ijaaruun miti kanan dhufe jedhee itti dubbatee jedhu waanuma kamillee yoo ta'e Waaqayyo garaa namaa arga isa goyyomsuun hin danda'amu. Hin danda'amu isa goyyomsuun. Kanaafiyyuu ana obboloota koo anaan na goyyomsuu shaakala. Paaster Masaratiin goyyomsuu shaakala. Waaqayyo garuu tasaas hin gowwoomfamu. Maaliif Waaqayyo waa hundumaa beeka. Garaa kee afaan kee wal bira qabee ilaala waan ta'eef Waaqayyo. Ulfinni bara baraan Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Mee fakkeenya tokkoon sinii hima. Guyyaa tokko kadhataa tokkotu mana barumsaa tokko bira taa'ee kadhata. Kadhataan kun yeroo hundumaa amala tokko qaba. Amala kadhataa kanaan isinitti hima yeroo kadhatu. Yooti dhaqxee waa kenniteef hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif siin jedha. Maalan isiniin jedhe mee maayikii keessan bal'aadhaati. Hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif. Waaqessi na eebbisu. Hamaa gootus gaarii gootus haa eebbisu siin jedha. Ati dhaqxee doolaara baay'ee kennuufii dandeessa. Maallaqa gurguddaa kennuufii dandeessa. Si haa eebbisu waan naa jiraadhu siin hin jedhu. Hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif siin jedha. Bukkee isaa taa'ee kan kadhatu immoo yooti waa kennite yoo namni waa kenneef hamma namichi dhaga'uu dhabutti Waaqayyo si haa eebbisu, karra keerra si haa jiraachisu, dhala keerra si haa jiraachisu, fayyaadhaan eebbifame hammati dhaga'uu dhabdutti si eebbisa. Isa bukkee kan jiru immoo. Inni kun garuu hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif siin jedha. Guyyaa tokko dubartiin tokko achiin galuu osoo deemtu waa kenniteef dubartiin tokko qabeenya qabdi. Hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif jedheen. Isaan booda baay'ee aarte. Hoomaan dubbannee gaafas galtee marsaa lammaffaa ammas itti gortee kenniteef. Hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif jedheen arras. Ammaa kaasee namittii kan
jireenya isaa lafarraa balleessuun qaba jettee murteessite yeroo sun. Gara mana ishii galtee goromtii isaa nyaata summiitti dabaltee hojjettee hojjetaa ishiitiin dhaqiitii namicha kadhataa isa balbala mana barumsaa fuuldura taa'ee kadhatu sunitti naa kenni jetteetti himte. Isaan booda kadhatichi hojjetichi nyaata dubartii sun hojjette fuudhee dhaqee kadhataa sunii kenne. Hoodu harmee kootu si ergedheet hojjetaan dubartii sunii kadhataa sunii kenne. Irraa fudhatee kadhataan sun akkas jedhe hamaa gootus gaarii gootus mataa keetii fedheet lafa kaawwate. Isaan booda maaltu ta'a isinitti fakkaate yeroo hundumaa kadhataa sun biraa ijoolleen tokko boqonnaatti bahanii kan bishaan biraa dhugan jiru turan. Akkuma amala isaanii ijoolleen tokko sa'a boqonnaatti bahanii kadhataa sun biraa bishaan dhuguu dhaqan. Beelofnee irraa jedhanii itti himan. Achumaan akkas jedheen kunoo nyaata kana fudhadhaa nyaadhaa. Aniyyuu nyaanne nyaachuufan ture garuu nyaadhaa dheen. Isaan booda ijoolleen nyaata summii qabu nyaatanii mana barumsaatti deebi'uuf yeroo jedhan kukkufanii dhukkubsatan. Poolisiin dhufee kaasee mana yaalaa gashe. Mana yaalaa gashee waan isaa wallaalamee achiin booda warratti ergame warra ijoolleetti ergame warri ijoollee dhufan. Warri ijoollee dhufanii haatis abbaanis baay'ee boo'anii baay'ee gaddanii ijoolleen sadarkaa dhumaarra ga'aniiru baay'ee dhiphatanii isaan booda qorataan yakkaa qorannoo gochuu jalqabe. Qorannaa gochuudhaaf eessaa ka'uu qaba? Kadhataa sun biraa jalqabuu qaba. Kadhataa sun bira dhaqee maalitti kennite ijoollee kanatti nyaata akkas akkasiin kenneef. Nyaata kana immoo eessaa fidde? Nama akkas akkasiitu naa fide. Namni akkas akkasii immoo eenyu? Osuma deemanii qorannoo isaanii xumurarra gaafa ga'an nyaata sun kan erge haadha ijoollee suniiti. Nyaata sun hamaa gootus gaarii gootus mataa keetiif. Kanaafiyyuu obboloota koo dhoksaan milkaa'ina namaa garaa namaati. Garaa keessan qajeelfadha. Garaa keessan sirreeffadha. Akka waaqayyoon gonfame. Fakkeenya tokkotti isinii dabala. Asuma as shawaa kaabaa kanatti waan ta'e waan qabatamaa tokko. Namicha tokkotu halkan nama eeggatee nama ajjeese. Ajjeesee fiigee mana isaatti gale. Gaafa iyyi birmatamu deebi'ee nama wajjiniin iyya birmate. Reeffa kaasanii manatti gashan. Isaan booda gaafa manatti gashanii goromtii isaa yeroo gara awwaalchaatti deeman. Erga qorannoon dhumeen booda gara awwaalchaatti yeroo deemanii namichi halkan eeggatee ajjeese kun takka reeffa baata. Takka waan meeqa qindeessa ofumaa ajjeese. Isaan booda yeroo boolla qotanii iddoo boollaa ga'anii boolla keessa kaa'uuf jedhanii karaa mataa dura saanduqicha kan qabee jiru namichuma isa ajjeese kanadha. Gaafa inni boolla keessa kaa'uuf jedhu waan qabatamaadha kun. Fakkeessuu miti. Boollatu dhiphate. Boolli dhiphatetti reeffi boolla keessa seenuu dide saanduqi reeffa. Namni hundumtuu nahe hiyyaala namichi seenuu dide. Achiin booda namni biraa dhaqee gaafarraa fuudhu reeffi boolla keessa gale. Maalidha dhabee gaafa qoratamu nama sun kan ajjeese namicha saanduqa reeffaa qabee boolla keessa gashuuf jedhu suni. Waaqayyo garaa namaa hin ilaala. Iji waaqayyo guddaadha. Waaqayyo hundumaatti arga. Kanaaf milkaa'uu barbaadda yoo ta'e garaa kee qajeelfadhu. Dhoksaan milkaa'ina namaa garaa namaati waan ta'eef. Abaluu waan na gargaaruu didee fi haati koo abbaan koo waan na dhiisanii fi obboleessi koo waan na dhiisee fi miti ka'umsi inni duraan milkaa'ina namaatiif garaa keeti. Ofii kee of dhiifte, ofii kee of gatte, ofii kee of irraanfatte garaa kee sirreeffadhu. Waaqayyo garaa kee ilaalee si gargaara waan ta'eef. Ulfinni bara baraan waaqayyoof haa ta'u. Daqiiqaa meeqa kan dubbadhen beeku yooni dheeresseera ta'e asirratti hin xumuraa yeroo qabdu ta'e immoo tuqaa tokkotti isinii dabalee xumura. Jenuu dabala. Waaqayyo yeroo qabnaatti fufi. Sina eebbisuu egaa tuqaa tokkotti dabalaa tuqaa afur qabaa tuqaa tokkotti dabalaa dhoksaan milkaa'ina kiristaanotaa inni lammaffaan yaada ofii waan waaqarraatti hidhachuudha. Qaayanii fi Abeel kun garaagarummaa isaan gidduutti kan uume maalidha? Garaa isaaniiti. Inni iyyuu yaada ofii waan waaqarraatti hidhuu jechuun waaqayyoon beekuu, waaqayyoon sodaachuu, waaqayyoof jiraachuu jechuudha. Yookiin immoo jireenya bara baraa wajjinis waan wal qabatudha. Milkaa'ina Qaayanii inni ta'e inni lammaffaan maalidha? Garaa isaa waaqayyo wajjin taasifate. Garaan isaa garaa waaqayyoof jiraatudha. Garaa waaqayyoof buledha. Mee gara kakuu haaraatti isin fudhadha. Maatiyoosi boqonnaa lakkoofsa 33 akkas jedha. Duraan dursaa yaada keessan mootummaa waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadutti hidhaa. Inni kaan immoo itti isiniif dabalamaa jedha.
Ameen. Duraan dursaati yaada keessan. Mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isa barbaaduttidha. Inni kaan immoo itti isiniif dabalama jedha. Ameen. Dhoksaa milkaa'inaa kiristaanotaa inni lammaffaa yaada ofii waaqarraatti hidhuudha. Yeroo baay'ee milkaa'uu kan nuti dadhabnu ordee isa wal jala jijjiirra. Isa dura ta'uu qabu booda gooneet, isa booda ta'uu qabu immoo dura goona. Waan dura hojjechuu qabnu booda hojjenneet, waan booda hojjechuu qabnu immoo dura hojjenna. Kanarraa kan ka'e milkaa'ina dhabna. Macaafni maal jedhaa? Duraan dursaa mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaa barbaadaa jedha. Nuti immoo duraan dursinee qarshii barbaanna. Macaafni maal jedhaa? Duraan dursaa mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaa barbaadaa jedha. Nuti immoo duraan dursinee gaa'ila barbaanna. Macaafni maal jedhaa? Duraan dursaa mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaa barbaadaa jedha. Nu immoo dursinee mana jireenyaa barbaanna. Macaafni maal jedhaa? Duraan dursaa mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaa barbaadaa. Nu immoo dursinee konkolaataa barbaanna. Kanaaf orderii isaa waan wal jala jijjiirreef jireenyi keenya yeroo baay'ee gatii baasa. Dadhabbii keenya caala bu'aa keenyarra. Sababiin isaa duraa duuba isaa wal jala dabarsine. Amma koottaa waan isiniin jedha. Duraa duuba isaa sirreeffadhaa, iddoo isaatti deebisa. Waan dura gochuu qabdan dura godhaati. Isa booda gochuu qabdan immoo booda godha. Yoo akkas ta'e inni qoomna. Namni tokko mootummaa Waaqayyoo, mootummaa Waaqaa fakkeenya tokko isinii kaasame akka isinii galutti. Mootummaa iddoo hiriirree dhaabbannaa jennu. Gara harka keessan bitaa mootummaa Waaqaa jira. Gara harka keessan mirgaa immoo waan isin barbaaddantu jira. Amma akka dhaabbattanitti harka keessan bitaa mootummaa Waaqaa jennu. Harka keessan mirgaa immoo waan isin barbaaddanaa jennu. Yeroo baay'ee nuti hin kadhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa waan akkasii na barbaachisaa, waan akkasii hin barbaadaa jennee ganama kaaneet gara harka keenya mirgaatti qajeella. Garamitti? Gara waan nu barbaachisu jiru sunitti. Isaan booda wantichi immoo nu baqata. Guyyaa guutuu wanticha duuba deemaa oolteetiin galtaati. Fakkeenyaaf akkasii galuuf mana barbaadda. Mana barbaaddaa manni gara harka mirgaa jira, mootummaa Waaqaa gara harka bitaa jira haa jennu. Eshi harka bitaa yeroo jedhu garaa sinan qata waan ta'eef mootummaa Waaqaa mirga jira, manni immoo gara harka bitaa jira haa jennu. Ati ganama kaatee gara harka bitaatti qajeelta. Maal barbaacha? Mana barbaacha. Guyyaa guutuu deemaa ooltee gaggeessitee biraa deebita. Sababiin isaa silaatii isa harka mirgaarra jiru barbaaduu sirra jira ture. Ati garuu ganama kaatee isa harka bitaarra jiru barbaaduu jalqabde. Kanaaf inni harka bitaarra jiru si baqata. Gaafati yaada kee gara harka mirgaatti deeffattu inni kaleessa si baqate immoo si duuba asii asee deebi'a. Si barbaacha dhufa. Macaafoota akkas jedha waan ta'eef. Duraan dursinee yaada keenya mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaatti hidhuudha. Milkaa'uu barbaaddu yoo ta'e. Namni milkaa'uu barbaadu jira. Dhaabbadhaatti yaada. Yaada keessan jijjiira. Kaleessa yaada kee mootummaa Waaqayyoo irraa qajeelummaa isaarraa kaaftee ta'a. Amma immoo yaada kee gara mootummaa Waaqayyoo qajeelummaa isaatti deebisi. Salphaatti otoo gatiin baasiin milkaa'inuma keessa oolta. Isa tokko milkooftee isa tokko immoo milkoofta. Isa tokko sii baname inni tokko sii banama. Maaliif ati yaadni kee Waaqayyotti hidhamee jira waan ta'eef. Yoo waan isin jedha ammallee fakkeenya tokko isinii kaasa. Guyyaa tokko namoota gurguddaatu uffata adii uffatanii muka jala tattaa'u. Namoonni kun maqaan isaanii inni tokko jaalaladha. Inni tokko immoo ogummaadha. Inni tokko immoo maallaqadha. Dubartiin tokko namoota gaaddisa jala ta'an namoota gurguddaa kanatti gortee nagaa jirtootte nagaa gaafatti. Nagaa galata Waaqayyoo jedhanii. Maarilee teessanoo eessaa deemtu mee mana kottan siin fudhee galaatteen hunda keenya fudhattee galuu hin dandeessu jedhanii. Kanaaf jennaan nu keessaa nama tokko fudhattee galuu dandeessaa jedhamu. Achiin booda akkas jetteen galeen maatii kootiin mari'adhee dhufaa jetteen. Isaan booda galteet abbaa manaa ishiitiin akkas jette. Namoota baay'ee gurguddaa tokkon argee jette. Namoonni kun inni tokko maqaan isaa maallaqadhaatti, inni tokko maqaan isaa jaalaladhaatti, inni tokko maqaan isaa ogummaadhaatti. Sadan keessaniin sin fudhatteen gala jennaan sadan keenya fudhattee galuu hin dandeessu garuu nama tokko filadhu naan jedhanii. Eenyu filadhu? Eenyutu nu barbaachisaa jettee gaafatte abbaa manaa ishee. Abbaan manaa ishee immoo akkas jedhee maal kun gaafii maal qaba? Nama ari'achuu maal qaba? Qarshii nuti jennuftu qarshiitu nu barbaachisaa jedhe. Isaan booda tole gaasammoo akkas taanaan jettee gaafa ishiin ba'uuf kaatu intalli isaanii tokko soofaarra teessee kitaaba dubbisaa jirti. Akkas jette yeroo ishiin balbala ba'uuf jettu harmee jette sagalee laafaadhaan. Maal jette intala koo jennaan nuti koo mana keenyaa qarshii qabna. Qarshii hin dhabne. Garuu mana keenyaa kan nuti dhabne atis beekta, anis beeka, abbaan koos beeka. Nuti yeroo hundumaa mana barumsaatti yeroo gallu akka nama boollatti deemu, akka nama caakkaatti deemutti mana kanatti deemna. Sababiin isaa atiif abbaan koo yeroo hundumaa wal loltu.
Sababa si wal loltaniif nuti immoo mana kana keessatti nagaan qabnu. Waan nyaannu waan uffannu dhabneen beeknu. Garuu nagaan mana keenya keessa hin jiru. Kanaaf iyyuu maallaqamaatti goon jaalala nuuf fidii kottu jetteen. Achiin booda haati akkas jetti. Dhugaayyuu mana keenyaa kan irratti arshii osoo hin taane jaalala dhattee isaan booda baatee deemte namoota gurguddaa sun bira dhattee akkas jette. Maatii wajjin walii gallee irratteen. Maal irratti walii galtan jennaan? Jaalalli akka mana keenyatti nuu galuu barbaanna jetteetti himte. Isaan booda tole jedhee jaalalli ishii duuba qajeele. Deemtee yeroo laaltu ogummaan immoo jaalala taanee deema. Maallaqni immoo ogummaa duuba deema. Indee nama tokko malee fudhattee galuu hin dandeessu hin jenne akkamitti wal wajjin deemu immoo gaggeessanii deebi'u jettee uma deemte ammas. Gara karra mana isaaniitti dhiyaattee yeroo laaltu ammas jaalallis ogummaanis qarshiinis wal duraa duubaan deemaa jiru. Waan saawusuma gaaffii ishiitti ta'u mana isaanii keessa ol galte. Gaafa ishiin ol galtu jaalallis ol gale, ogummaanis ol gale, maallaqnis ol gale. Akkas jettee gaafatte. Nama tokko malee fudhattee galuu hin dandeessu hin jenne akkamitti wal wajjin uftarree jettee gaafa ishiin gaafattu akkas jedhaniin filannoo kee sirreeffatte. Ati jaalala sirreeffatte. Ogummaan jaalala biraa hafuu hin danda'u. Ati jaalala filatte. Maallaqnis jaalala biraa hafuu hin danda'u. Kanaafiyyuu filannoo kee sirreeffattee sadan keenya wal takka argatte jedhaniin jedhama. Obboloota waan jedha. Jaalalli Kiristoos Yesuusidha. Kiristoos Yesuus mootummaa Waaqayyooti. Kanaafiyyuu yaada keessa mootummaa Waaqayyoottidha. Mootummaa Waaqayyoo keessa immoo jireenyi jira, qabeenyi jira, fayyaan jira, nagaan jira, boqonnaan jira. Kanaafiyyuu yaada keessan waan waaqarrattidha. Yoo akkana ta'e ni milkooftu. Milkaa'ina guddaa milkooftu. Phaawulos akka ammallee fakkeenya tokko natti dhufaara. Ifama fakkeenyaan baay'isee garuu. Fakkeenya tokko natti dhufaara. Kana dubbadheen fixa. Bashaanaa fi bashaantuun hiriyaa gaa'ilaa waliif turan. Baay'ee wal jaallatu. Bashaanaan baay'ee sooressa beekamaadha. Bashaantuun immoo barattuudha. Sooressa waan inni ta'e bashaantuu yeroo hundumaa waa'ee bashaanaa haasofti. Sagantuma malee. Waan waa'ee bashaanaa ilaallanne keessatti hiriyoota yeroo haasofsiiftu otuma waa'ee asaayimentii haasa'anii bashaanaan ikkoo dheengadda asaayimentiin si hojjedha jedheen jetti. Bashaanaan hin jenne akkas. Waanuma bashaanaa kaasuu barbaaddi ishii. Nyaata yoo nyaata bashoonni dheengadda iddoo akkasiitii nyaata akkasii naaf feere jetti. Waa'ee bashaanaa namni kaasa hin jiru garuu ishiin waa hundumaa waa'ee bashaanaa irratti fitti. Hin jaallatti waan ta'eef jechuudha. Guyyaa tokko hin baratti waan ta'eef barattee gaafa fixxu hiriyoota ishee affeerte. Hiriyoonni ishee akkas waliin jedhan. Dhaquulleen barbaaduun ture garuu innumti ishee yeroo hundumaa bashootti akka waaqaatti achi waliin geesse haasoftu kun maal akka ishee badhaasu ilaaluun naqaa waliin jedhan. Isaan booda namni hundumtuu guyyaa eebba ishee dhaqee bashaanaan dhufuu dide. Huma eeguun dhufu. Barfaqee dhufeetti gara duubaa taa'e. Achiin booda inni sagantaa gaggeessu amma yerootti obboleettii keenyaaf badhaasa warri qabatanii dhufan obboleettii keenya badhaasan ta'aa jedhe. Namni hundumtuu garagalee gara duubaatti bashaanaa laale. Ka'uu dide. Huma eegu ka'uu dide. Fudhannee gallaaree takka binnee dhufneedhanii ka'anii badhaasuu jalqaban. Erga namni hundumtuu badhaasee bashaanaan dhumarra ka'e gaafa inni ka'u manni harka reebe namni hundumtuu shwaa godhe manni guutuun harka reebe. Achiin booda waan waraqaa gaazexaaraan ashagame tokko ani gaa kaadhima kootiif badhaasa kanan qabadhee dhufeedhee bashaantuudhaa kennee fi bashaadduudha. Achi namni hundumtuu hatarsa'u jedhe sagalee tokkoon. Ol fuutee as garagashitee achi garagashitee gaafa ishiin tarsaaftu daabboo birrii tokkoof saantima 20 bitamedha. Isaan booda bashaantuun hin naatee, hin gadditee, ol kaaftee akkas jette. Daabboo sun ol fuutee na cabsitee cabi, na salphiftee salphadhottee deebistee ittiin bashaanaa rukutte. Gaafa ishiin ittiin bashaanaa rukuttu bashaanaan gadi jedhee daabboo sun fuudhee addaan cabsee qubeelaa warqee fi furtuu konkolaataa achi keessaa baasee akkas jedhe. Kaadhima kootiif badhaasni koo konkolaataa ture. Kaadhima kootiif badhaasni koo qubeelaa warqee ture. Garuu ishiin keessaa baafachuu dadhabdee deebistee ittiin rukutte jedhe jedha. Phaawulos akkade tokkicha ilma isaa dabarsee kan isiniif kenne isa wajjin immoo waan barbaachisaa hundumaa isiniif hin kennuure jedhe. Obboloota koo Kiristoos Yesuus wajjiniin nagaan isiniif kennameera. Kiristoos Yesuus wajjiniin qabeenyi isiniif kennameera. Kiristoos Yesuus wajjin ogummaan isiniif kennameera. Kiristoos Yesuus wajjin fayyaa guutuun isinii kennameera.
isin Kiristoos Yesuusin barbaada. Kiristoos Yesuus immoo dursaa mootummaa Waaqayyooti. Yoo akka kana ta'e bara baraan milkooftanii haftu. Milkaa'inni keessan dhala keessanitti darba. Milkaa'inni keessan akaakayyuu keessanitti darba. Kanaafiyyuu dhoksaan milkaa'ina garaa namaa inni lammaffaan maalidha? Yaada ofii waan waaqarraatti hidhuudha. Sinaa eebbisu Waaqayyoo egaa har'a wal wajjin kan nuti ilaalle seera uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaasee haga 12 isa jiru irratti dhoksaa milkaa'ina kiristaanotaa isa jedhu tuqaa tokkoffaa dhoksaa milkaa'ina kiristaanotaa garaa namaa tuqaa lammaffaa immoo yaada ofii waan waaqarraatti hidhuu isa jedhu wal wajjin ilaalle sadhageenya Waaqayyo nuuf haa eebbisu barri keessan jireenyi keessan haa eebbifamu sinin jaalladhaa dubbiin kun waan cimaa akkasin irratti hojjetu abdii guddaan qaba asumaanii aniin kadhadhu Pastor Masarat osoo nuuf kadhatanii natti tola egaa sagantaan keessanillee toora isaan beeku garuu waanuman isaan jaalladhuuf hin garasitti dabarsee eebbifama turtii gaarii qabadha. Faarfataa xinnoo kadhadhu meetumtu takka kadhadhu namoota kanaaf. Eebbifamaa ishii wal wajjin kadhannaa isaan booda namni sagantaan isaatti fufutti darbuu danda'a. Meen kadhannaa wal wajjiniin ijaa sagalee galgala kanaaf sagaleen kun dhugaa jira tokko haasa'uuf kan keessan qofaa miti. Kan koo ana dabalatee natti dubbachaa jira. Garaa koo sirreeffachuu akka hin qabu. Sababii garaa kootiif milkaa'uu akka hin danda'u. Sababii garaa kootiif milkaa'uu akka hin dadhabullee natti dubbateera. Meen kadhannaa. Yaa abbaa gooftaa waaqaatiif lafaa. Guddaan akka kee, cimaan akka kee, gooftaan akka kee hin jiru. Sitti quufna, sitti boqonnaa. Dubbiin kee nuuf boqonnaa keenyadha. Dubbiin kee karaa nutti agarsiisa. Dubbiin kee kallattii nuu baasa. Ulfinniif galanni guddaan bara hundumaa siif haa ta'u. Eenyutu si fakkaata? Eenyu wajjin wal bira si qabna? Eenyuun si dorgomsiifna? Gaafatti lafaa fi samii uumtu eenyutu si bukkee ture? Eenyutu si gargaare? Eenyutu yaada siif kenne? Ishii kana otoo akkas goote, ishii kana asitti otoo akkasitti sirreessite eenyutu siin jedhe? Qofaa kee sagalee keetiif lafaaf samii uumte. Gaafatti samii irratti uumtoota pilaanetoota toora galchitu eenyutu isa kana iddoo kana kaa'i isa kana immoo asii kaasii iddoo kana kaa'i siin jedhe eenyu yaada sii kenne akka guyyaa sun si bukkee kan ture hin jiru ofiidhuma kee pilaanetoota waaqarraa albuuda lafa keessa jiru galaana waan galaana keessa jiru amfiibiyyaanii reepitaayilii bineensa bosonaa horii manaa qofaa kee hojjette ogeessa akka keen jiru ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos ulfinniif galanni bara baraan maqaa keetiif haa ta'u. Ameen. Maaliif siin jajannure of fakkeessitee nu uumteewu? Maaliif siin jajannure guutuu gootee nu uumteewu? Maaliif siin jajannure ayyaana kana tolanuuf kenniteewu? Maaliif siin jajannure qilleensa fudhannu kanatti gatii nu kan fashifteen beektu? Maaliif siin jajannure ija ibsannu kanarratti waan nurraa fudhatteen beektu? Maaliif siin jajannure gurrattiin dhaggeeffannu kanatti waasii kan falleen beeknu? Maaliif siin jajannure ilkaan ittiin daakkannu kanatti waasii kan falleen beeknu? Dinqiin akka keen jiru ayyaana kee kana jaalalaan nuuf kennite. Eebba guddaa kana jaalalaan nuuf kennite. Abbaa qulqulluu ulfinniif galanni bara baraan siif haa ta'u. Maaliif siin jajannure waggaa meeqa biiftuu kana ibsanneewu guyyaa tokko waan nu gaafatteen beektu? Ogummaan kee misooma keetiin mul'ate. Gooftaan akka kee, gaariin akka kee, qulqulluun akka keen jiru ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Kuna yaa Waaqayyo sin kadha, namoota kanaafin si kadha. Gaafii garagalaa jala kan jiran jiraachuu danda'u. Isa kana immoo eessattan geessa waan jedhan qabaachuu danda'u. Wanta ati gochuu dadhabdu immoo hin jiru. Ati hundumaa dandeessa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin inni gaaffii isaanitti ta'e, inni jireenya isaanii rakkise, humna du'aa ka'uu keetiin deebii isaaniif haa argatu.
wanta dadhaban isaaniif sirrachuu kan dide obboleessa isaaniitti matanii obboleessi isaanii sirreessuu kan dadhabe wasiilatti matanii wasiilli sirreessuu kan dadhabe haadhatti matanii haati sirreessuu kan dadhabde abbaatti matanii abbaan sirreessuu kan dadhabe humna hundumaa gararraa kan qabu sidha siin homtuu sin didu homtuu sittiin jabaatu homtuu si duran dhaabbatu maqaa kee maqaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana isaaniif hasirratu. Ameen. Dhukkubni isaan ofirraa balleessuuf yaalanii dadhaban mana yaalaa dhaqanii inni isaan dadhaban jireenya isaanii gadhiisuu hin dide humna isaaniitii ol inni isaanitti ta'e inni humna isaan caala galgala kana maqaa kee maqaa Yesuusiin jireenya isaanii irraatii hadhabamu. Danqaraa fuula isaanii fuulduraa kaaseera. Maqaa kee maqaa Yesuusiin boolla isaanii dhagarre isaan fuulduraa duucheera. Ani namni dadhabaan ayyaanni kee namni baay'ate fuula kee fuuldura dhaapheensi kadha ammaa kaasanii akka biiftuu ganamaa ol hadeeman. Akka biiftuu saafaa homtuu isaan ilaaluu hin danda'in. Akka tulluu ol ba'anii haa mul'atan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gadaantummaa jireenya isaaniirraa kaaseera. Obboloota koo waan isiniin jedha sagaleen kun torban kanaa kaasee na keessa deddeebi'a. Waan isiniin jedha ammallee hafuura keessan irratti waa dubbadha. Hafuura keessan irratti waa dubbadha. Sagaleen kun humnaan na keessa deddeebi'a. Macaafa seera Lewwotaa keessatti kakuu moofaa keessatti akkas jedha. Macaafni kun ergaa nama baay'ee ta'a. Akkas jedha. Har'a namni tokko yoo seerarra daddarbe jedha. Dhaggeeffadha. Seerarra yoo darbe. Seerarra darbuu kee waggaa seerarra darbuun sun otoo dhorkamuu isaan beekin irra dabartaati. Seeraan dhaggeeffadhaa ergaa nama baay'eeti. Hafuura keessan fayyisaa kun. Seerarra darbuun keessan otoo seeraan dhorkamuu isaan hin beekin seerarra dabartan. Otoo seeraan dhorkamuu isaan hin beekin. Fakkeenyaaf macaafa keessan lafa keessanii macaafa kana lafaa fuudhuun seeraan dhorkameera yoo ta'e isin immoo osoo hin beekin macaafa kana yoo kaaftan gaafa deebitanii seeraan dhorkamuu isaa argitan aarsaa dhiyeessitu waggaa 5 yoo ta'u waggaa 6 yoo ta'u gaafuma bartan aarsaa dhiyeessitu. Kakuu haaraa keessatti garuu akkas jedha. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti billaa baay'ata jedhamiti. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti dheekkamsa baay'ata jedhamiti. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti ibidda baay'ata jedhamiti. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti ayyaanatu baay'ata jedha. Sababii irra daddarba keessaniif gadaantummaan kan isinitti dhaga'amu. Sababii ayyaana Waaqayyootiif ati nama guutuudha. Akkaduma caafni Galaatiyaa yoos immoo Yesuus Kiristoos akkasumaan fannoo irratti dhiphate kaa jedha. Amma gadaantummaan kan sitti dhaga'amu maayidhee yaa Waaqayyo jedha. Maayidhee maqaa isaa waama. Maayidhee jilbeeffadha. Maal jedheetanii waa'ee isaa dubbadha jettee kan yaaddoo jiraata. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti ayyaanni hin baay'ata jedha sagalee Waaqayyo. Fayyinni hafuura keetiif ta'eera. Yeroo baay'ee Waaqayyo nuu dhiisee nuti ofii dhiisuu dadhabna. Yeroo baay'ee cubbuu Waaqayyo nuu dhiisee nuti immoo yerootti ittiin dhukkubsannu jira. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti ayyaanni hin baay'ata. Obboleettii koo obboleessa koo of fayyisi. Mataa kee fayyisi. Mataa keetiif bilisummaa kenni. Nagaa ofii kenni. Otoo namni nagaa sin dhoowwin ofii kee nagaa ofii hin dhoowwin. Iddoo irra daddarbaan baay'atutti ayyaanni hin baay'ata siin jedheera Waaqayyo. Akka Iyyaasuudhaan moofaa ciccitaatti uffisee fuula Waaqayyootti dhiyeesse seexanni moofaa ciccitaa sitti uwwisee fuula Waaqayyoo si dhaabaa jira yoo ta'e kunoo akkas jedhiin iddoo irra daddarbaan baay'atutti ayyaana baay'atanii. Ati hin jirtu dheekkamsa Waaqayyoo jala jirta teessoo firdii Waaqayyoo fuuldura jirta siin jedha yoo ta'e iddoo irra daddarbaan baay'atutti ayyaana baay'atanii. Kana jechuun ani itti fufnee cubbuu keessa jiraanna itti fufnee cubbuun nuu eeyyamame jechuu koo miti garuu humna keetii ol ta'e otootiin jaallatiin otootiin barbaadin wantoota ati karaa Waaqayyoo irraa gorte ayyaanni Waaqayyoo dadhabbii keessii dhokseera. Kanaafiyyuu ofii dhukkubsachiisin fayyummaa ofii kenni nagaa ofii kenni bilisummaa ofii kenni. Teessoo dheekkamsa Waaqayyoo fuuldura jirta osoo hin taane teessoo araara Waaqayyoo fuuldura jirta. Namni baay'ee waldaa keessatti karaa garaagaraa teessoo dheekkamsa Waaqayyoo fuulduratti of arga.
Obboloota koo sin teessoo dheekkamsa Waaqayyoo fuuldura jirtu osoo hin taane teessoo araara Waaqayyoo fuuldura jirtu. Ameen. Akka abaaramaatti of hin ilaalu. Akka nama dheekkamsatti dhiyaatee of hin ilaalu. Iddoo irra daddarban baay'atutti ayyaanni hin baay'atadhamee barreeffameera. Sagalee kee galgala kanaaf ulfaadhu. Nyaata galgala kana nuu laattee ulfaadhu. Maaddii galgala kana nuuf dhiyeessitee ulfaadhu. Fayyina galgala kana nuu darbee ulfaadhu. Jaallatamaa ilma kee Yesuus Kiristoosatti nu jaallatteen jedhiiti. Ameen. Eebbifamaa Waaqayyo isin eebbisu. Eebbifamaa Waaqayyo isin eebbisu. Ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Dhaaltuu mootummaa isaa Waaqayyo guutummaatti isaa eebbisu. Eebbifame maqaa Gooftaa Yesuus. Hundumti keessan eebbisaamii nama Waaqayyo. Waaqayyo bara jireenya isaa Tolee Waaqayyo bara jireenya keessanii hunduma keessan haa eebbisu. Sagalee isa dhageenyetti akka jiraannuuf Gooftaan nu haa gargaaru. Kabbabuush jirta laata? Eeyyeen jira. Okay, maayikii gara keetti deebiseera. Mee waan jettu jedheeti gara paasteriitti deebisi. Waaqayyo guddaan isin haa eebbisu. Sabni Waaqayyo hundi keessan eebbifamaa jalqabaa kaatanii warreen gammaatti nu tajaajiltan eebbifamaa. Obboleetti keenya Immabee akkasuma faarfattuu caalchisee nama Waaqayyo faarfataa jiru dachaadhaan eebbifamaa. Waaqayyo guddaan isin haa eebbisu. Baay'ee gammanna akkasuma obboleetti keenya caalchisee nuuf eebbisaa. Nama Waaqayyo nama baay'ee jaallannuuf kabajnu nu bakkeertee sagantaa bareedaa Waaqayyo karaa isaanii nutti dubbate. Namni Waaqayyo nutti hin dubbatin hin jiru as keessa nama 99 hirmaachaa jira. Hunda keenya bira Waaqayyo sagalee addaa ga'e. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu obboleettii kana dabalaa nuuf eebbisaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Akkasumaan immoo maayikii gara paasteriitti dabarseera. Deebisanii Waaqayyoon nuuf kadhatu eebbifamaa. Namatti tolaa. Mee faarfataa Haqinuu dabalaa guddisaati eebbisa. Waaqayyo isaan haa Ameen. Ameen. Waaqayyo isin eebbisu isinillee eebbifamaa. Faarfataa Haqinuu barri kee jireenyi kee haa eebbifamu eebbifami. Paaster eebbifamaa isinillee paaster guddaa galatamaa. Waaqayyo si eebbisee Haqinuu baay'ee si jaallanna. Faarfataa Haqinuun gara kana akka dhufe nu tajaajilu affeerraa kan goote obboleetti keenya faarfattuu caalchisee guddisaati eebbisame. Waaqayyo si haa eebbifame maqaa Yesuusiin eebbifame maqaa Yesuusiin madda burqaa Waaqaaf lafarraa nyaatu. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Egaan amma gara kadhannaa dhannaa. Gara kadhannaa yeroo dhannu kana Waaqayyoon waan nutti dubbatuuf kadhanna yookaan immoo yeroo dabarsuuf sa'aatii balleessuuf kadhanna miti. Waaqayyo hojiirra waan jiruuf kadhanna adaraa keessan egaa. Peejiin keenya nama 100 caalaa fudhachuu hin danda'u. Koolweetii irra gara nama 10 wayitu jira. Egaan obsaadhuma eeggaddaa yoo carraan namni tokko isinii bahee tarii galuu danda'u jechuudha. Tarii namoota affeertanii yoo jirtan amma koolweetii irra baay'ee jira. Garuu kana caalaa deemuu hin danda'u. Peejiin keenya xiqqishuudha wanta taateef. Isa nutti dubbatee Gooftaan maqaan isaa haa eebbifamu. Isuma isinitti dubbate Waaqayyoon galateeffadhaan waan hundumaa dursuudhaan eebbisaa Waaqayyoon galatoomatti hin jedhaa Waaqayyoon. Haleluuyaa. Isa nutti dubbatee Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Egaan gara kadhannaadhaan
gara kadhannaatu naqin tarii namni dhuga ba'umsaa qabu yoo jiraate dhuga ba'umsa fudhannee gara kadhannaa deemna. Waan Waaqayyotti dubbate namni dhuga ba'umsaan qaba jedhu yoo jiraate dubbachuu danda'a. Injiroo ta'ee gara kadhannaa deemna. Nagaan gooftaa jiraata hunduma keessaniif haa baay'atu. Sagaleen kun dhaga'ama. Hin dhaga'ama. Nagama immoo kun. Waaqayyoon haa eebbisu. Obboloonni jalqaba irraa kaastanii kadhannaadhaan faarfannaadhaan dubbii sagalee Waaqayyootiin nu tajaajiltan hundumti keessan maqaa Waaqayyootiin eebbifamaa. Baay'ee isin jaalladha iddoo jirtanitti Waaqayyo ayyaana isin haa baay'isu eebbifamaa jechaa yeroo kanatti oolmaa Waaqayyoo naa godhe dhugaan ba'a. Hundumti keessanii Waaqayyoon akkanaa galateeffattaniin barbaada. Waaqayyo isin haa eebbisu. Innis torbee har'aa jechuudha. Jimaata paasteriin hin beeku. Akka carraa ta'e obboleettii baay'ee jaalladhu tokko wajjin soomaaf sagada qabna turree guyyaa 3 fi isuma gidduutti obboleettiin koo baay'ee dhukkubsattee baay'ee otoo mana hojii jirtu cannaqamtee waan hin godhu wallaalee ani immoo mana natti gatanii deemanii akkattaan baay'ee hospitaala geessu hin qabu. Kana duras hospitaala deemtee gulukoosii fudhattee turte jechuudha. Indeetu warri Dubaay keessa jirtan baddeet hojjettee anillee akkasuma inni guddaa Waaqayyoofatu. Achi booda baay'ee bakka itti hammaate jechuudha. Jimaata ganama torbee irraa jechuudha. Halkan walqixxee gara jimaatatti kan bari'u naa dawwaltee ani lubbuun na keessa bulti seenee garuu akka ta'etti naa bari'eera yookiin marfee na geesse yookiin immoo si bira nufi akkuma ta'een taa'atte achumaan waan hin godhu na wallaalee na bira dhufuutti narraas fagoodha. Akkasuma manas jarri natti gatanii deeman malee namni akka na bira dhufanillee hin eeyyamsiifne. Marfee keessatti manas gatee deemuu hin danda'u. Achi booda akkuma ta'e haa ta'u Waaqayyo na gargaaree jechuudha. Na bira akka dhuftu taaksii argee fi na bira dhuftee zuumii kanarratti galgala sa'aatii kana jechuudha. Torbee irraa jechuudha nan hirmaachise bakka na biraa bultu jedhee yaade erga na bira geesse niitiin immoo yoo achi bulte deebitee hojii kanatti hin deebitu jettee jechuudha. Sagaleen kun dhaga'ama. Hin dhaga'ama. Yoo ishii bira bulte obboleettii kee bira yoo bulte hojii kanatti hin deebitu ganama yoo dhufte shaanta kee qabattee deemtatteen seexan jechuudha. Kanuma keessa bakka waan hin godhu wallaalee achi bakka isaan booda kaardii deemee guutatan paastiriifaatti dawalee bilbilli isaanii hojjetu karaa intarneetis barreessee isaan basmararra hin jiran nan deddeebisa. Kanuma keessa dhugaa Waaqayyo jiraataa isaanitti illee himne garuu isheen akkasumatti jechuudha dhiiguma ol deebiste jechuudha. Summayyuu tammaate jechuudha. Ilaali naan jettan garuu inni ilaalu bakka qaamanis baay'ee goddaamtee miidhamteerti yeroo meeqa qorichoo baasanii achi booda yeroo qorichoo baasan sanatti isheen wanti marfee hin arganne isaaf jecha baay'ee bakka cuggaarra ishee madaayiraa dhiiguma ol deebiste jechuudha. Yommuu kana hin amannee argisiin itti odeessiti. Achi booda dhugaa galanni Waaqayyoo ta'u bilbilli paasteriin hojjetee achi booda isaanis tajaajila irra hin jira xiqqoo turii naa dawwaledhanii ishi jedhee eegee yeroo isaatti immoo deebisanii milikkita naa godhanii achi booda deebisee dawwaleef dhugaa rabbi daqiiqaa 7 irra yuun kadhannee jechuudha. Daariktii hoggasuma tajaajila irraa bahanii naa deebisanii naa kadhatanii galanni guddaa Waaqayyoo ta'u. Rabbi na urgufa bakka akkatti ibsu hin beeku isa dhiiga ol deddeebisu sana achumaan dhaabbatee nagaan guutuu argattee xiqqoo raftee kaatee hoggasuma hojiitti deebitee jechuudha. Amma irratti nagaa ishiitti Waaqayyo naa galateeffadhaa dhugaa Waaqayyo. Galanni guddaa Waaqayyo Maqaa Waaqayyo akkasumallee paasterii kana nu eebbisaa dhugaa Waaqayyo eebbisee karaa kanaan nu kennee nan beekan biyyatti yeroo baay'ee tajaajila isaanii konfiraansii waldaa lafarraa irratti yeroo waaman bakka akka addaatti carraan isaanii argamu Waaqayyo immoo karaa kanaan nu kennee kinu akka salphaatti arganne fayyina battalaa karaa isaan ayyaana Waaqayyo isaanii baay'isee dhugaanii karaa baay'ee jechuudha. Waaqayyo nan galateeffadhaa dhaloonni as keessatti hirmaatan illee barumsa isaan kennan dubbii sagalee Waaqayyo isaan tajaajilan kadhannaa isaan godhanii Waaqayyo gooftaan nama ayyaanni isaan irra baay'ate Waaqayyo isaan eebbisu naa eebbisaa Waaqayyo naa galateeffadhaa irra deebi'aa Waaqayyo isaan eebbisu shaalom. Waaqayyo isaan eebbisu gooftaan isaan eebbisu ayyaana isaanii fa'aa baay'isa malumaatti isaan adaabuu jireenya bara baraatti isaan agabu tajaajila isaanii Waaqayyo.
Waaqayyo si eebbisuu galateeffannaan kee ta'uu fuudhaa himmaa beetiin. Waaqayyo si eebbisuu galateeffannaan kee Namni hafi jira. Namni galateeffannaan na biratti hafi jiru jira. Nan qaba. Ishee. Nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa nidumaaf dhangeffama hin qabne hunduma keessaniif haa baay'atu isiniin jedha saba Waaqayyoo. Akkasuma kallattii garaagaraatiin tajaajila kan jirtanii Waaqayyoon baraaf jireenya keessanaa eebbisuu ayyaanni kana caalu Waaqayyo jiraataniif dabalamuun isiniin jedha. Tole egaanis immoo dhuga baatiin ni qaba. Egaa ulummaa Waaqayyoon nuuf godhe hundumti keenya iyyuu dubbannee fixuu hin dandeenyu. Hamma gooftaan nuuf qofaadha irraa dhugaa kan baanu. Har'a wanta biraa yoo dhugaa baanii borummoo kan biraatu kan galata argatu. Tole obboloota koonnis dhugaa jechuudha. Karaa Zuumaa kan otoo hin taane karaa Timooteegaa paastorii Faatifaatiini egaa duubarraa ka'ee waa tokko barbaada. Innis immoo akka maatii kootti jechuudha. Torbeedhuma sadan kana keessaa gaddama namaa nuti jira. Ijoollee lamaadha jechuudha. Iddoo tokkotti kan boqotanii. Innaa ijoollee boqotanii abbaa diinaa galchanii gaafa abbaa diinaatti baasanii deemaniif abbaa manaa obboleettii koomoo jechuudha. Yoo namoonni bara shawaa lixaa jiranii jechuun dabarsaniitu osoo mana hin ga'inii koduu gubbaarrattiin reeffa biraa qabanidha jechuudha. Egaas gubbaarrattiin paaster faayidaa xiqqoo ishee hubatu jedhee nan yaada. Gaafa isa qabatu jedhanii ijoolleen kan boqotanii Ingiliffaanii guyyaa 17 jechuudha. Juulaayii jechuudha. Ijoolleen gaafa guyyaa 17 boqotanii gaafa guyyaa 18 gaafa abbaa diinaatti baasanii galchuudhaa deemanii gaafa 18 jechuudha. Abbaa mana obboleettii kootii kana qabanii. Innaa tooni gadda keessa jiru jechuudha. Tooni keessatti bu'aa jiru. Gaafa isa kana immoo ifganii natti haasaanii dhugaadha baay'ee tokko maatiin illee ijoollee boqotanii isa kan qabamee fi bu'an jechuudha. Isa immoo kan qabu irraa daggala keessa jiranii egaa warra biyyaa dhaabbanna jedhanii saba keenya dadaraa jiranidha. Gooftaan isaan ifaa dhiisu. Isaan booddeettiin ilmaan jechuudha paasteriidhaaf sagalee ergee fi maal akka jedheen qulqullina hin qabu. Isinitti dhaga'amaa jiru. Kukkuta sagalee keetti. Erfoon iyyuu keessan qabu. Innaa paasterii sagalee jechuudha. Juulaayii gaafa 18 jechuudha. Ani sagalee ergeefi maal akkan jedhee sagalee isaaniif waraabee beeku akka gaddi galetti meera akka namni qabamellee hin ture. Isaan booddeetti gooftaan isaan haa eebbisuu guyyaa gaafatan egaa waan onlaayinii isaan maaf jedhanatti fakkaata. Sagalee rikoordii paaster Faatiif waraabeetiin isumanii waraabeeffanii jechuudha. Firgama waaqfulaadhaa fi sheerii godheef jechuudha. Isaan booddeettiin paasterii karaa himuun dawwaleef jechuudha. Isinitti dhaga'amaa jiraa? Paasterii Faatii fi karaa himuu dawwalee fi in kadhatanii jechuudha. Mana hidhaa keessatti amma waa'ee ijoollee boqotanii dhiisnirraa amma bara isa saniif garaan keenya kan dhaabbatu. Innaa kadhannaa isaanii keessatti dhugaadha akka isaan jedhatu. Waaqayyoon dubbii galagalchaa sagalee kana Waaqayyoon dubbii galagalchaa sagalee kana qabu jedhanii
naannoo daqiiqaa jaati natti fakkaate kan isaan waraabanii kadhannaa isaan kadhatas sanaa nan waraabbadhe jechuudha. Maaliif booda jechuudha ragaadhaaf naaf ta'a jedheetiin nan waraabbadhe waaqayyoon dubbiin galagalchaa sagalee kana qabadhu naan jedhanii. Kan booddattiin kan itti murteessan kan nama dhibu keessa jechuudha. Birrii 500 itti murteessan jechuudha. Birrii 500 yoo fiddan malee gonkumaa gadi lakkifamuu hin baafamu jedhaniin jechuudha. Birriin 500 immoo boloota koo hamma yoo yaadne eessadha kan inni dhufu maaltu gurguramas eessadhaas kan dhufu jechuudha. Barri nuti keessa jirru kunis baay'ee bara gaariidha. Namaatiin waa'ee isaatiif dhiphina amma kana hin jedhamnedha kan isaan dhiphataa jiranii. Birrii 500 yoo fiddan malee gonkuma gadi lakkifamudhaniin jechuudha. Inni immoo meeshaa mootummaa farkaa qabaa. Meeshaa galchi jennaani meeshaa hin galchu jedhu. Sababii isaas mootummoonni naannoo mana isaati jechuudha. Naannoo mana isaa astuulii wayitu jira. Achi keessa buufatanii jiru. Balbala isaa duraadha kan ta'an jechuudha. Isaanitti yoo meeshaa laatee karaa warra mootummootaas hin dararama jechuudha. Sababii kanarraa kan ka'e meeshaa galchuu dide malee yakka tokko hojjetee yookiin nama ajjeesutti miti jechuudha. Kan booddattiin paaster hin kadhatan jechuudha. Paasterii birrii 500 yoo fiddan malee hin baafnu gadi lakkisu jedhamee dheetiniin waaqayyoon immoo dubbii galagalchaa. Kanaafiyyuu waaqayyoon kadhadhaaf jedhanii hin kadhatanii dumbulloo 5 miti dumbulloon takkittiin hin kaffalamu jedhan jechuudha. Yeroo kadhatan kadhannaa isaanii keessattiin dumbulloo 5 miti dumbulloon takkittiin hin kaffalamu jedhanii. Isaan booddattiin anis immoo ameen jedhee fudhadheetiin xiqqoo shobboleetti kootanirra jabduudha. Maatillee dawwaltee haasofsiistiin jajjabeessiti. Maatiin achi asaasee nutti jiru jechuudha qarshii ergaa. Isaan booddattiin ani sababiin amanee tooyyuu gara paasterii kanaa dhaqeeffanan qabaa. Ani hamaneera atis immoo hamanii hin ba'aa. Waaqayyoon dumbulloo 5 miti dumbulloon takkittiin iyyuu hin kaffalamtu jedhee waaqayyoon dubbateera. Waaqayyoon dubbatee dubbisaa faana jira. Waaqayyoon dubbatee dubbisaa amanamaadha. Dubbisaatti amanamaadha. Amanii sagalee kanallee maatii koo dhaggeeffachiisu obboleettii koo dhaggeeffachiisin jedheen jechuudha kan abbaan manaa ishee qabame. Isaan booddattiin ishiinis immoo kadhannaa sanaa ameen jettee toyyuu nu fudhatte jechuudha. Ameen jettee ni fudhattee gaafa roobii ameen jettee fudhatteetu gaafa musiillee jechuudha. Bakka amma yoo qarshii fiduudha baattanii akka kana isa goona jedhanii jettee ishiin asii qarshiidha naan jetti ishiin biyya Dubaayin keessa jirti jechuudha obboleettiin koo kuni. Isaan booddattiin ati maaliidhaaf hin amanne ati maaliif yeroo hundumayyuu qarshiidha jettaa waaqayyoon oolchaaf falchaa ta'uusaa hin beektu'i. Waaqayyoon kadhadhuun jedheen dhugaadha akka waldaa diivaayiniitti egaa dhaloonni waldaa diivaayinii koree as keessa hin jirtu jedheen yaada waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Baay'ee maatii kootiif akka kadhachaa turtanii kallattii garaagaraatiin akkana bira dhaabbachaa turtan egaa isinis hin beektonis nan beeka waaqayyoon isin haa eebbisu. Na akka waldaa diivaayiniittis waaqayyo kadhachaa jiru akkasuma immoo dhaloonni biraallee jechuudha garee kadhannaa keessatti kadhachaa jiru jechuudha. Farankaan tokko hin kaffalamu hin ba'aadhan jechuudha. Isaan booddattiin ishii lammasii qarshiidhumaaf kan ishiin na caqacaqaa jirtu gaafa musii halkan jechuudha dhugaadha. Jilbiffadhee otoo hin taane garaa kootiin waanan jedhee wareegee wayitu jira waanan jedhee kadhadhee wayitu jira jechuudha. Yaa waaqayyo ani guyyaa boruun jedheen jechuudha. Guyyaa isaa guyyaa jimaataati ani guyyaa boru sagalee qarshiidha jedhuun dhagaa otoo hin taane maqaa isaa dhaheetiin sagalee inni galeera jedhuun dhagahuun qaba jedheetiin waaqayyo nan kadhadhee halkassaa jechuudha. Habduudhaan wa'iin argee otoo hin mana jiruun argee ganama kee obboleettii kootii fi barreessee inni galeeraa mana jiraa achii gadi ba'een jedheen jechuudha. Guyyaa isaa guyyaa jimaataati. Edaanii ammayyuu qarshiin hin ba'u jedheera. Maaliif paasterii fa'aa kadhataniiru jechuudha. Sababiin immoo gara paasterii fa'aa dhaqee paasteroota baay'eetu jira. Wangeelaawwota baay'eetu jira. Raajota baay'eetu jira jechuudha. Garuu immoo kadhannaa eenyuti kan waaqayyo dhaga'u kan jedhamu adda baafachuun gaariidha. Waan ta'eefis immoo wayi hamaneetunu gara paasterii fa'aa dhaqe jechuudha. Isaanis ni kadhatanii hin ba'a jedhanii dubbatan jechuudha dhugaadha paasterii fa'aa. Osoo inni jedhan osoo inni mana hidhaa kana keessa ba'ee fiiguu
argeera jedhama. Gubbaarratti dhaggeeffadha obboloota koo. Waaqayyo garuu dubbatee dubbii isaa kana jira. Dubbatee dubbii isaatti amanamaadha jechuudha. Kanaaf iyyuu hin baa jedhaniiru ija kee qarshiirraa kaatu waaqayyo kadhadhuun jedheen obboleettii koo kanaanii kan booddeetti mucayyoon goddanyaa koo tokko illee hin jirtu waa'ee qarshii dhiisii waaqayyo hin kadhannaa hin ba'a gaafa isheen jetteetu dubbattu dubbii namaa ta'ee fi dubbii waaqaa ta'ee maaltu beekaa jettee obboleettiin koo kuni goddanyaa koo kanaaf deebiste jechuudha. Ookiniif namatu dubbatee namni dubbatee fi waan dubbatee maaltu beekaa jettee deebistee fi kan booddeetti lakki akka sammitii jettee. Kan booddeettiin Maatiyoos fuula 4 lakkoofsa 7 gubbaarra natti fakkaate jechuudha. Waaqayyo kee goofticha kee garmalee hin eeggatin jedhee gooftaan keenya seexanaaf kan deebise. Ishiin immoo maal jetteeni waaqayyo kee garmalee hin eeggatin kan jedhamu taasifamee jira jettee mucayyoo goddanyaa kana jechuudha. Kan booddeettiin immoo akka kanan jedhee mucayyoo goddanyaa kootiin Yesuus Kiristoos kan jedhe seexanaan malee hin jenne nu ini garmalee nan eeggatinaa nuun hin jenne na karadhaa isiniifan dhagaa nuun jedhe kan jedhe seexanaan jedhe malee nu hin jenne seexanaa fi deebii kana deebise. Kanaaf xiqsii dubbisuudhaan dura hiika isaa beekutu gaariidha jedhee mucayyoo goddanyaa koo kanaaf deebisee jechuudha. Inni kuni guyyaa jimaataati na yaadadha torbee sadanarraati jechuudha. Torbee sadanarraati amma kana karaa biraa jechuudha. Anatti osoo hin himne amma isaan qarshii baasanii jiru jechuudha. Obboloota waaqayyo dhaggeeffadhaadha. Qarshii baasanii jiru jechuudha amma torbee sadanarraa jechuudha. Innaa torbee sadanarraa namoonni sagantaa kan hirmaatan hin beektu paasterii fi paasteriitti cimsanii waa'ee amantaa gubbaarratti hin lallaban jechuudha. Maaliidhaaf ishiin hin amanne dhaloonni maaliidhaaf ija isaanii maallaqa irra kaa'u? Akkamitti ishiin amanuu dadhabde? Maaliidhaaf hin amanne kan jedhamuni mucayyoo goddanyaa koo kana wajjin haasa'ee gaafa ni dhufee zuumaa kana keessa galu kan nama dhufu paasterii faa jechuudha. Waa'ee amantaati kan isaanii waa'ee amantiiti jechuudha kan isaanii barsiisaa turanii. Utuma akka kana jedhu ba'eera kan jedhamu wayii dhagee jechuudha. Torbee sadanarraati kan qabame hojjaa lamaaniiti. Immoo torbee sadanarraati guyyaa meeqadha inni mana hidhaa keessa kan bulee hojjaa lamaanii roobii amusni guyyaa jimaata guyyaa sadaffaa arfaffaatti bu'ee jechuudha. Kanaaf buloota koo maallaqayyuu kaffalanii baay'ee isaanii dafanii gadi lakkifamanii birri 100 fi birri 10,000 geessanii waan jettanatti himte jechuudha. Maaliidhaaf akka santaati maaf sagalee dhaggeeffachiisuu didde jennaani na jalaazim jette jechuudha. Obboleettiin koo kun birri 100 fi 10,000 geessaniitu kanatti gaasii jennee jedhaniitu hinari'anii jette jechuudha. Kanayyuu situ godheen jedheen inni kuniyyuu hojii keetii. Malee waaqayyoon dubbateera. Dumbulloon takkittiin iyyuu hin kaffalamti jedhee waaqayyo dubbateera. Isa kanayyuu situ laatee fi jedheetiin obboleettii koo kanaaf deebise jechuudha. Kan booddattiin kan nama dhibu keessaa guyyaa hojjaa lamaanii paasterii faa kadhatanii fi gaafa 18 kadhatanii fi gaafa 21 otoo wanti tokko nama kanarra hin geenye ajjisni mataa namaa kanaa otoo hin cinne fayyaasa jechuudha. Iddoo sanii akkuma waaqayyoon karaa paasterii faa dubbatee mana hidhaa san keessaa ba'ee gara mana isaatti galee innis immoo erga mana isaatti galee akka waan keessumminnatii mana isaanii dhaqeetti baay'ee na furtuusanii rakkina tokko narraan hin geenye wanti nama tokko illee hin jiru nyaata gaarii naaf laatanii uffatallee uffata gaarii iddoon ciisullee iddoo gaarii naaf laatanii wanti kan naga'u tokko illee hin jiru jedheetu akka sanitti galee mana isaatti dubbatee qarshii immoo naannoo qarshii 1,500 kan jedhanii qarshii 200 kaffalan jechuudha maatiin. Kan booddeetti qarshii 200 kaffalame kan jedhan kana duraan qarshii 500 muran jechuudha. Qarshii 500 malee gonkumaa gadi lakkisuun jedhan jechuudha. Akkuma paasterii faa jedhanii dubbatanii waaqayyo dubbii galagalche jechuudha. Gaafa qarshii 200 kaffalame gaafa jedhanii ilaan jedhee karaa waaqayyoo wanti kaffalame tokko illee hin jiru. Kan kaffalame karaa namaatiin jedheen jechuudha. Obboleettii kootiin situ nyaachisee jedheen jechuudha. Situ nyaachisee ammas immoo karaa waaqayyoo wanti ba'e tokko illee hin jiru karaa namaa bu'ee
waaqayyoon akkuma dubbatee mana kitaabaa isa baasu jedheetini obboleetti kootiin dubbatte. Kanaaf dhugaadha waaqayyoon paasterii keenya wajjiniin jira. Dubbii arraba isaanii wajjiniin jira. Dubbii arraba isaanii waaqayyoon kabajaa jira. Karaa isaanii waaqayyoon dhiiqaa jira. Karaa isaanii waaqayyoon dhaloota baay'ee salphina oolchaa jira. Dubbii namaatu dubbatan yoo taane waaqayyo dubbii isaa dubbatee jechuudha. Maatii koo gadda isa lammaffaa oolchee akkuma namaa ta'ee mana hidhaa kan keessa butee baasee waaqayyo dubbii galagalcheera. Kanaaf as gubbaarratti hin baasaa guddisaa waaqayyoon naaf galateeffadhaa. Paasterii keenya illee nuuf eebbisaan isiniin jedhaa gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaa. waaqayyoon galateeffadhaa.